بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kabajamoo qaalii, ifama xiqqoo waatu asii busy na godhaa jira. Arra yoo Rabbi jee dhamsa gabaabaan qabadhee dhufe. Yoo kiyya gabaaba ammoo gaa dheerachuunis ni mala. Jecha Rabbii haasa'uudhaa deemna. Jecha Rabbii immoo xiqqoo gartee yeroo hanga takkas fudhachuun ni mala. Obboleeyyan kiyyaafiin waan Qur'aanni dubbatu hedduu tokko ayata gabaabaa hanga tokko keessa walitti qabuu barbaade. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana juzu 30 buusee ka'eetii juzuma 30 kanaahu suuraalee hanga takka keessatti waan garii garii gartee jimlaa waan silaa Qur'aanni buufamee fi walitti qaqqabe suuraalee garii keessatti. Suuraalee sanirraa suuraan jalqabaa gartee القرآن العظيم jechuudhaan beekama. Maqaan isaa Suuratul Faatihaa jecha. سبع المثاني jechuudhaan beekama. Maqaa hedduudha qaba. أم القرآن jedhaniini suuraa waa hedduu walitti qabatte Suuratul Faatihaa jechuudha. Arra immoo suuraa biraatiin fitadhee dhufeen. Suuratul Israa'ii keessatti waan Rabbiin dubbateen addunyaan tun maal akka taate hundi keenya jiraachaa jirraa miire. Eega jiraachaa jiraanne waan jiraannu tana maal akka taate beekuudha qabna ree. Arras namni keenya gariin waan yaa'iidhaan dhufe itti fakkaata. Laa, yaa'iidhaan dhufne har'aan tana jecha Rabbiin dubbachuu dhufe har'a gabaabsee. So kanaaf wanni jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka itti duniyaa tana ibsee qaba Rabbiin. Islaamummaa kan kee, duniyaa tanarra jiraachuu kee, jannataa fi ibidda. Kana wali qabeetiti aayata gabaabaa keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dubbate. Suuratul Israa safhaa lammaffaadhaa namni bane, Suuratul Israa safhaa lammaffaadhaa namni bane, ayata 15ffarraa eegalee waan ajaa'ibaa agara Qur'aana keessatti, waan ajaa'ibaa. Rabbiin ayatoota gabaabaa keessatti walitti qabeetuma cuunfee lafa kaa'e waan jiru. Ayaa tokko keessatti waan silaa duniyaa tana gubbatti jiraatamuuf guutuu isaa dubbate. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Dhagaya aboo, yaa warra amanee Rabbi tokkichoomsee jiru, yaa warra kafaree Rabbi waakkatee jiru, yaa warra Rabbi cinaa waa qaqqabee jiru, yaa warra aakirattiin amannu je'ee jiru, cufti keessan gurra as banadhaa dhaggeeffadha. من اهتدى, namni karaa Rabbii qabatee qaceele, namni qaceelloo barbaade, namni islaamummaa Rabbiin buuse kana ragaadhan jala deemee qabadha je'e, فإنما يهتدي لنفسه, dhimma dhuunfaa isaatii je. Haajaa mataa ifiitiif islaamoo namni haajaa mataa ifiitiif qaceela, haajaa mataa ifiitiif tola, dhimma dhuunfaa isaatii fi waan gaarii dalaga. Subhaanallah, meenuma yaani namni hedduun akki seehu, akki nuti seenu ifirraa eegale kanatti yeroo gaddeebifnu, akki namni seehu akka waan baqqaa namni qaceeluun kun Rabbi biratti waan guddaa takka taheetitti, Rabbi waan fayyaduu wahii. Dhuga, Rabbi biratti guddaa, guddinni Rabbi biratti guddaadha. Maali? Rabbi waan nu jaallatu jecha nuti qaceeluun keenya Rabbi ni gammachiisa. Walaakin ammoo miizaana aangoo Rabbii san, guddina aangoo Rabbii san, suldii ni beektani, suldii saantima takka hin dabalu, saantima takka hin hir'isu. حديث خيس بر رسول ربي صلى الله عليه وسلم بر: لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل منكم. Irra jallaa namaa osoo taatanii guutuun keessa walitti qabamtanii waa takka waan irraa hirriftanii hin qabdan. Irra qaceelaa namaa Nabi Muhammad osoo taatanii waa takka naaf hin dabaltan jee Rabbiin nutti hime. So ayata kana keessatti goga dhaabbattee ilaaltu, والله تستغرب. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه jee bara. Namni qaceele dhimma dhuunfaa ifiitiif qaceela. Ayanni kun eessarraa dhufe? Ayanni kun eessa bakka tamit dhufe laata? Ayata ajaa'ibaa tokko booda dhufe beeka. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا jechuurratti achi booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayata kana fide. Si gale? Ayanni kunis kamiin durfamu hogga jette, ayata ajaa'ibaa tokko وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة jee Rabbiin oofee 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 dubbateeti boodarra fidee وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Guyya qiyaamadhaa gaafa dhufe kitaaba bal'ifamaa isa dura taa'u arguudhaa jiraata je. Namni addunyaa gubbatti gartee waa dalagataa ture kun, gaarii dalagataa turte gaarii san argatta, hama dalagataa turte hamaa san argatta. Hoggas Rabbiin maal lamaan jaare? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك, kitaaba kan kee qara'i ja'amaa je. Si gale? اقرأ كتابك, kitaaba kan kee qara'i. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا, ati mataa keetii if herregaa ta'uun arra sii gahaadha. Guyyaa qiyaamadhaa mazgabni gaafa nuu kenname, galmeen gaafa nuu harka seente, dalagaa tante atummaan laaliidha bar. Dubbiin dalagattee dhuftee miti. Ee haa baran, fakkeenyaaf amma. Nama tokko isaa waa hatu yoo qabdeeti, fakkeenyaaf isaa waa hatu kaameeraa wahii qabe, kaameeraadhaa qabee jiru, namtichi kun ambadii tanan balleessine, maarree maarree jechuu barbaada. Sii galee, ani hin balleessine, maqaa kiyya balleessitanii jechuu barbaada. Kaameeraatti gabbaaftee, kaameeraa isa dura keessee, hunoo kaameeraan as jiraati, xigaa kunoo badii tan ta'e jaallalladhuuti, waan jaallallte kana ofirratti muruu jettaan. Badii dubbiin qiyaamaadhaa sanirra illee hamtuudha beek. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Xiqqoo fi guddoo duniyaa tana gubbatti dalagaa turre, subhaan Allah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan ilmi namaa dagatellee si jedhe. Isaan dagatanii beek ilmaan namaa, Rabbiin ammoo hin daganne, Rabbiin ammoo galmerraan hambifne. إلا أحصاها jee, hunda isii galmeessee Rabbiin fida. Haa tawbanne, haa tawbanne, tawbanne bara addaa fixanne, خلاص. Galmeen Rabbii irra deebiin qabdu. Galmeen Rabbii gaafa tawbattee gabrichi gartee waan sanirraa yaa Rabbi naa dhiisi jee deebi'etti, خلاص, dubbiin san dhumte. So Rabbi dura hogga dhufne maaltu dhufa jennaan, اقرأ كتابك, kitaaba kan kee galmee tante waan duniyaa gubbatti. Namtichatu dhufe jaanii miti, namicha maraataa tokko bara deemaa dhufe jaan beeytaa, majlisa guddaa taa'ee kitaaba qara'u jidduu maraataan dhufe jaan. Deemaa dhufeetiti, "Hey jarana, hey aboo, maal akkana qaraatan? Bara ganda akiraatii dhufnee," jeen. Jee, "Maal jette boo?" jennaan, "Ganda akiraatii dhufneetiti, maal akka teessanii qaqqaraatanii minu gaafadhaa," jee. Bar waan akiraan wal qabatu hunda. "Aboo, akirarraa dhufteeti?" jeeni. Maraata namtichi beeytaa. "Ee, akiraa hin dhufee," jeen. "Duba maal agartechitti?" jennaan, "Wanni nachitti arge namayyuu waan asirraa fudhatee dhaqe malee, wanni karaa gubbaa dhaabbatee nama eeguu fi namni achirraa fudhatee achi keessa olii gad deddeemuun hin jiru," jee. "Namu waan asirraa fudhatee dhaqee achi keessa olii gad deddeema. Sinqii waan abbaan asii sinqeeffatee deeme." Maraata haa jaaniin malee kafayyaa akkas qabuu hin jiru beekaa. Namuu waan duniyaa tana gubbatti carraaqqannee dhayinee Rabbi duratti harkachuu teenya akkasii bara. مع أن رحمن ربي بلا تهولا وجه ربي نوف أرارم جنة أبدتشو خينيا وجه، ولكن أمو اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. دبين arraan tana namni biraa sin shalaginuu jaamta, namni biraa calculate sin godhin, dilii teetiif kheyrii atummaan calculate godhadhu, banadhu sitti qaremee kitaaba kan kee. أخي بالله عليك, bar hogga himan, bar hogga himan, subhaanallah, dirree qiyaamaadhaa san namni gaafa walitti qabame. By the way, أشراط الساعة dhaa wajji waan wal qabatu dhihoo tana darsii dheeraa irraa fudhataa turre, waa'ee gartee qiyaamaadhaa wajji wal qabatu, qiyaamaan hogga dhufuudhaa deemtu kana wajji wal qabatu. Wallaahi, yeroonii fi ulamaa'ii waan san irraa dubbattu dhagee ni suukannoyta. Yaa akhi, ni suukannoyta, nama rifachiisa wanni fuula dura taa'ee nu eegu jiru. Amma dirree qiyaamadaa gaafa dhayxee namuutuu bar dalagaa tanteetiin bar abalu atis dalagaan tantee, abalu atis dalagaan tantee jedhamee namuutu dalagaan isaa dhihaachuu fi ta'a. Gaafa dalagaan tantee sii dhihaatte, galme sii dhihaataa bar. ووجدوا ما عملوا حاضرا jira miire Quraana keessa. ولا يظلم ربك أحدا. Firii xaafii Rabbi sin gaddaafu jee, Rabbi sin miidhu, Rabbiin zulmii takka sin zallamu. Waan dalagatte immoo takka takkatti Rabbiin sii galmeessa. Irraan ta'uu banna dhiyaate, yoo tawbattee jiraatte tawbattee osoo hin dhumte. So ayata kana keessa Rabbiin اقرأ كتابك, kitaaba kan kee baniitii qara'i, namni biraa siif hin qara'u, sii qara'ata akkasii bar. فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة jee Rabbi warra jannataa baane. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. يعني Rabbiin Qur'aana keessa takka takkaan dubbate san asirratti fidee gabaabse jechuudha. اقرأ كتابك, gaafa qiyaamadhaa dhuftee Rabbi dura dhaabbatte, اقرأ كتابك, galmeen tantee sii kannamte harkatti akkasi. فأما من أوتي كتابه بيمينه في فأما من أوتي كتابه بشماله jechaa dubbi. فأما من أوتي كتابه بيمينه, galmeen ma dubbannu tan akkamitti fudhata namni kun jennaani, warra mirgaan fudhatu jira jee Rabbiin. Duba warri mirgaan fudhatu kun akkam ta'a jennaan, فسوف يحاسب حسابا يسيرا jee وينقلب إلى أهله مسرورا. Hisaabni isaa lallaafaadha, wama gaariin hisaabamaa. Hisaabni inni hisaabamu kun ammoo dura firra qara'ii dhufaa beeke. Ayata biraa keessa bara, وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه jaa bar. Naqa kitaaba harka mirgaatiin fudhate, هاؤم اقرءوا كتابيه, هاؤم yaa gandana, yaa obboleeyyan, yaa guddaa, yaa xiqqaa, yaa firoottan kiyya, mee kottaa naa qara'aa jaa bar. Gammadeeti beeke, ummata keessa olii gaffiigee, yaa gandan aboo, Rabbi jaa, kottaa naa qara'a. اقرءوا كتابيه, aboo kottaa kitaaba kiyya kana naa qara'a. إني ظننت, إني أيقنت je'e, an dhibbarraa dhibbattiin gaafan duniyaa keessa jiru san mirkanittan beekeen أني ملاق حسابيه, galata kanas hujii tanas Rabbi dura dhaqee argachuuf hin ta'a jeetan beeke. An waan takkan isiniin jaan, imaanni kiyya hedduu darre, akka nama muslimaa tokkotti imaanni kiyya hedduu darre, anniin beeka, imaanni kiyya hedduu laafaadha. Garuu waan takkan isiniin jaan, والله الذي لا إله إلا هو. Rabbii haqaan gabbaramaan isa malee hin jirreen kakadhe. Takkaa guyyaa takka, daqiiqaa takkaaf, sakandii takkaaf Rabbi dura dhaabbadheetiin hisaabamaa shakkee hin beeku jiruu tiyya keessatti. Takkaa daqiiqa takkaaf, sakandii takkaaf qixaanni qabriidhaan ni jiraa shakkee hin beeku. Daqiiqa takkaaf, sakandii takkaaf, lillahi alhamdu wal minna, Rabbi fuula dura illee nu shakkisiisin. Daqiiqa takkaaf, sakandii takkaaf jiruu tiyya keessatti wanni Qur'aana keessatti dubbatame tokkotu sobaa, tokkotu dogongoraa, hadiisa sahiha keessa wanni dhufe tokkotu dogongoraa takka qalbii nan shakkin. Alhamdulillah rabbil alamin, fuula dura illee Rabbi nan shakkisiisin, isinillee Rabbi isin hin shakkisiisin. Eega akkana akka dhugoomsitu taate, diliin dalagu laa 100% diliin hin dalaga. Abbaa kiyya, dilii boorachuutti hin jira, siin seeneetiin achiin bahu jira. Dilii maalirraahi? Dhama'iinsa kiyyarraahi, wallaalaa ta'uu kiyyarraahi, irraanfataa ta'uu kiyyarraahi. Waakkadheeti miti beeki, waakkataa miti immoo, irraanfataadha malee. Kanaaf jara keenya, shuuf maal je'ere? Wa ammaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, gaafa kitaabni isaa bitaadhaan itti dhufee, namni gariin kitaaba isaa bitaadhaan fudhate. Duniyaa tana gubbatti akka feene dabarsinee osoma maarree beeynuu dantaa dhabne maal jenne? Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, ah aba maal qaba osoo kitaabni kun naa kannamuu baatee jaa. Ikkanaa isa jira abbaa kiyya. Carraaqqannee ol kaayyenne, waan carraaqqannee ol kaayyenne dheynee furannare. Yoomiyyaa teenyaa bartun, yoomiyyaa bar dalayde arraan tana waan dalayde damooza sii kafalama, dirqama damoozni hafan qabu Rabbi biraa. Fayaquulu yaa laytanii, wayyaa sheenaa tanto, lam uuta kitaabiya, osuman kitaaba kana arguu baadhe. Wanti akkanaa isa jira. Gaafa namni salaata salaatu nuti biraa ciifne, gaafa namni ibaadaa dalagatu nuti biraa caffarree, gaafa namni khayrii carraaqqatu khayrii san irratti duullee, hamtuu irratti nama gargaarree, khayriidhaan nama dhoorkinee, badii facaafne, akkam jenneetitti kitaabni kun osoo hafee jenna? Shaaxirummaa kamiiti tun? Maal shaaxirummaa tun? Gowwummaa kamiiti? Billaahi alayka, bara hoggaa bara hogga teessee ilaalte, lam uuta kitaabiya hogga jedhu kana afaanuman nama dubbataaf dubbatee jetta malee, akkamitti duniyaa tana gubbatti walin madaalu jecha, madaalliin isaanii waliin kaasu jecha ilmaan namaa kana. Kanaaf waan carraaqqanne Rabbi duratti ni argannaa, 100% jala sararree beekuudha qabna. Hawwii akkasii fokkottuu san akka boru dhayeen hawwine, akka boru gartee waan gaarii hawwinu, haa umu qra'u kitaabiya inni dhanantu annii mulaaqin xisaabiya jennee ummatatti iyyuudhaaf sii galee. فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب الى اهله مسرورا ربي جيسن تهوداف arra carraaqqatu waan irraa eegamu. Ayata kana keessatti waan duniyaa tana gubbatti jiraachuun taate guutuu Rabbiin wali qabeetiti gabaabsee lafa kaa'e jecha. Maal je'e? وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Gaafa qiyaamadhaa kitaaba isaa ni katabnaaf hin jenne laa, gabbaafnaaf galmaaween lafa taa'u jiru hundi qophiidhaa beek. Amma galmeessaa jirra, arra galmeessaa jirra. Anama dubbataa jira, galmeessatin jira. Atis achi dhaggeeffataa jirta, galmeessa jirta. Galmee arra galmeeffatte kana boru na bira dhufteeti manshuuran isaa bal'ifamee dhuftee fudhattaa jee. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. آية kana booda ka jiru ayanni ajaa'ibaa, من اهتدى, aboo dhaggeeffadhu jee, gabaabdu dubbii, من اهتدى, ha qaceele, فإنما يهتدي, hanni qaceelu dhuunfaa isaatii fi, لنفسه, mataa fiitiif qaceela. Ni jallataa dhuunfaa mataa isaatii fi ni qajeelaa dhuunfaa mataa isaatii fi. Mu'aaz qajeeleef islaamummaan fayyadu, islaamummaan miidhu. Mu'aaz jallateef islaamummaan fayyadu, islaamummaan miidhu jechuudha. Namuutu waan carraaqqate boru Rabbi dura dhaqee harkata. San booda Rabbiin maal jee? ومن ضل, kajallates, فإنما يضل عليها, lubbuu isaa tanarratti jallata malee ummata irratti miti. Kana jechuun maal jechuudha? Da'waan godhinaa jechuudha. Ummatan gorsinaa jechuudha. Baqa nama dhiisaati, دع الخلق للخالق jettee barisbiin gadiin ol kaate. Maaltu uumaa Rabbii keessa isin naqeemi? Uumaa Rabbii tana dhiisaa jedhan Rabbiif. Laa, Rabbiif hin dhiifne uumaa Rabbii. Maaliif Rabbiif hin dhiifne beektaa? Isatu nan dhiifne. Anarra yoon isa dhiise, isatu boru nan dhiifne sii galee. Uumaan Rabbii hammaan tana dilii dalaguu kun arra yoon an dilii isaa arge, anis dilii numan dalagaa beek. Nin sattaradhammoo hanga dandahutti badii tiyyatan dhooyfadhee tan dalaga. Nin ta'u badha san booda Rabbii kiyyatti. Isa ol bahee badii naa dhadhaadheessu kana, ummata irratti faffaarfamuu ni barbaadu kana, yoon arra irraa callise si galee, boru badiin tun deemtee manatti na dhufti. Akkuma biyyoota westernii keessa warri jirtan, warri Kanadaa jirtan, warri Ameerikaa jirtan, mee harka baasa as jala warri jirtan, biyya faranjii irraa warri na daawwataa jirtan. Kaleessa ummanni keessan, ummanni biyya keessanii, ummanni Ameerikaa, ummanni Kanadaa, ummanni Awustiraaliyaa, ummanni gartee biyyoota Yuuroop kan akka waliigalaatitti takka ammoo western countries baanan kana jecha. Ummanni dhihaa kaleessa gaafa gartee dhiirti dhiira haa fuudhu ja'an gaafa duraa takka dura dhaabbachuu turan. San booda kiristiyaanitiin hogga du'aa dhufte, islaamni silattuu isaan biran geenye, kiristiyaanitiin dadhabaa hogga dhufte, maaltu na naqatee mi, دع الخلق للخالق wanni jedhu dhufe jecha. Dantaa isaati, abbaan fedhe akka fedhatti haa jiraatu, dhiisaa jechuu eegalan. Isaan kaleessa akkasitti dhiira dhiira fuutu san dhiisuun isaanii, dhalaa dhalatti heerumtu san dhiisuun isaanii har'a maal fide beeyta? Funya qurquritti isaan san qeebalta har'a funya qurquritti. Ilmi kan kee funya qurquritti waa'ee isaanii barata. Funya qurquritti isaan san kabajjaati. Funya qurquritti namooma isaanii kabajjee fi waan isaan itti jiran san kabajjee fi si isaan san dura jecha tokkoon dhaabbatu yoo argan homophobic siin jedhan sii gale. Warra gartee warra abaluufaa jibbu jecha. Akkuma nama Islamophobic akka jennu kana gartee Islamophobiin biyya sana hin jiru sii gale. Sii gale. Kanaaf homophobic siin jedhaniititi takka ammoo akka gartee maan tan antisemitic jedhan bara antisemitic jedhan. Sii gale. Akkasitti sirra duulama yoo ati arra cal'ifte jecha. Kana wanni Islaamummaan dura dhaabbattu. Arra an yoonin hamtuu deemaa jirturraa cal'isee maaltu na naqate? Wahi mana kiyya dhufanii maaltu na naqate an jee yoon taa'e arra na miidhuu dhabuun ni mala wanni kun. Boru garuu na miidha. Iftaan garuu ilma kiyya ni miidhaa miti hallayya naqa ilma kiyya. Ilma kiyyaa fi yaadu jiran hoggan dubbadhu. Ati hogga khayriirra nama yaamtu ilma keetiif dalagaa jirtaa beeki Rabbii gaditti sababa ati dalagaa jirtu ilma keetiif takka ammoo dhalootatti aanuuf dalagaa jirtaati. Dhaloota kanaa miti. Dhaloonni kun maybe si duraa dhaabbachuuf malaa beekee ati dhiisi. Ambiyaa Rabbii meeqaatama haa namni dura dhaabbatee ka hidhat darbamee ka ajjeefamee ka waa meeqate. Raayyaa lakkoofsa 26ffaadha, 26 fakkaata, dhaggeeffadhaa waan ambiyaan Rabbii taate. Sirriitti isinii ibsa kaaseen dhisu. Hedduu dhaggeeffachuun jaaladha kaaseeta sana. Kanaaf sabrii da'waa irratti waan jiru irratti baasan. Kanaaf ammoo wanni jiru maali? من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Abbaan qaceele mataafiitiif qaceela, kajallate mataafirra jallate jechuun da'waan godhe jechuun laa كنتم خير أمة أخرجت للناس. Ayata Rabbiiti jira beeku Quraana keessa. Irra caalaa ummataatti isin goone maaliif jennaan تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Gaaritti ajajanii hamtuurraa dhorkitanii maaliif jennaan gaariin san gaafan itti ajaje hawaasni na cinaadha hundi gaarii naa taheetiti anis gaaromina irra na gargaara. Hawaasni na cinaa jiru hundi gaafa mujrima ta'e anis mujrimoomuuf hin deema bara. Fakkeenyaaf amma dhihoo tana waan fokkotaa hedduun miidiyaa gubbatti deemaa ture hawaasuma keenya kana keessatti. Waan qushaasha miidiyaa gubbatti deemaa ture san, waan fokkotaa san an akka mataa kiyyatti tajannuba godhaan ture, viidiyoo ilaaluudhaaf barbaadaan ture, viidiyoo hedduu irra dabarsaan ture, viidiyoo waan sanii wal qabatu hoogganatti dhufe. Maaliif beektaa? Qushaasha gurra si seene, qushaashni gurra si seene kun arra siif hin fudhatamu beeki. Arra xiqqishuma si tuqa, borus xiqqishuma si tuqa, iftaan normal tahaa dhufa, guyyaa 10 booda normal taha, guyyaa 15 booda immoo dassi jechuu eegalaa. Arrabni isaa wal arrabsan, hanjamaan isaa walitti qoosan, miidhan isaa wal miidhan, dassi jechuu eegal. Boodarra qaama siiteeti waan san deeggaruu eegalta jecha. Akka amma gartee dhiirti dhiira fuudhu, dhalaan dhalaa naanneessuu kana gartee biyya faranjii kana keessatti normal tahetti jecha. Amma ndiyum normal ta'uu miti, funya qurqurte hemma qeebaluu qabda dirqama isaan san. Yoo isaan san hin qeebalu jette homophobiceeti si gale. Maybe dalagarraa ari'amuun kee ni mala, mana qaraatirraa dhaabsifamuun kee ni mala, rakkoon gurguddaan sirra ga'uma. Ilmoo akkatti guddifatan wallaalni biroo biyya faranjiidhaa jiru hundi isaanii gaafadhaan kun maalirraa qushaashuma jarri olii gadi deemuun kana. Qushaashini kun eessarraa dhufe jennaan Rabbiin Qur'aana keessa nuuf hima. Kanumaa wajjin wal qabatee, by the way, addunyaan arraan tana keessa jirru tun Qur'aana Rabbii keessa dubbatamtee jirti. Wallaahi osoonii fi seentimeetiraan jala deemte seentimeetiraan Qur'aana Rabbii keessa jirti. Takka takkatti waan Rabbiin amma waan amma addunyaan dalagu jirtu takka takkatti Rabbiin dubbate, takka takkatti. Nu ibsi yoo jettan fuula dura ibsina. Tartiiban gatteenyee wajjin haasoo addunyaan eessarraa kaatee eessa dhaabbatte, Qur'aanni yoo hanga eessatti isaan oofe waan jiru. Arra waan irra jirru, waan arra dhiiraaf dhiirti wal fuutu tan, waan arra dhalaa dhalaan wal heerumtu tan, waan arraan tana dhiirti dhalatiif jijjiirtu tan, dhalaan dhiiratiif jijjiirtu tana, wallaahi Rabbiin Qur'aana keessa takka takkatti lafa kaa'e. Rabbiin osoo irraa hin dabsin, osoo irraa hin meeysin, qax godheetumarra kaa'e jecha. Kana hunda Qur'aana Rabbii keessa gaafa agarte kun hundi eessarraa dhufeettee shirogga jette لعن الذين كفروا agarte jecha. لعن ni abaarame الذين كفروا warri Rabbi waakkate من بني إسرائيل banii Israa'il keessa. Maaliif abaaraman jennaan على لسان داود وعيسى ابن مريم. Arraba Ciisaatii fi Daawud irratti abaaraman je. Nabiyyoota Rabbiiti jedhu kun, nabiyyoota gurguddaa beek. Maaliif akkasitti abaaraman jennaani ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون jeetiti qaalii nabiyyootaa didaniititi daangaatti dabruu turan. San qofaa miti maas كانوا je. Qabxiin isaanii guddaan tokko kana. كانوا jarri kun ni tahan je. Ummanni abaarame san nabiyyoota Rabbiitu abaarinii beek. لا يتناهون wal dhoorkuun turre عن منكر فعلوه badii dalaganirra. Arra ati badii balleessitee ayyoon taa'ee sin dhoorkine an obboleessa keeti, boru Rabbi dura dhaqee akkamittiin obbolummaa kee himadhaan? Hawaasa kiyya kana, hawaasa afaan tokko wajjin haasofnu, hawaasa dhiiga tokko walitti qabnu kana arra yoon badiirraa isa deebifachuu baadhe, ni dogongorte, hawaasa kiyya naa deebi'i jechuu ni baadhe, boru Rabbi dura dhaqee Rabbiin Qur'aana keessatti وأنذر عشيرتك الأقربين nabii Rabbiit irratti buusee gosaa gosayyoo kee firaa aalii kan kee gorfadhuu nabii Rabbiitiin jee san ati maal itti goote yoo naan jee maal jeetiin deebisaafan? Fira fi gorfachuun bar narraa eegala. Akkasii moo akkam? Manaa gaxee galaa bara mana hogga dhiqa hogga tolchan mana keessaa gaxee galanii miire akkas firaa aalii kiyya wanni gorfachuu dhiisee dhaqee kabira irratti wanta joof maaltu jira hoggas. Kanaaf kaanuu laa yatanaahawnaan san qabxii guddoodha. Wal dhoorkuun turre jarri kun an munkarin facaluuhu, badii dalaganirra. Sani wanni balaa itti buuse, wanni abaarsa nabiyyootaa isaan mude san ture jecha. Nutis ummanni muslimaa ka arraan tana addunyaarra jiru, kullu aayatin waradat fi lkuffaari tujarru dhayluhaa calaa cusaati lmu'miniina. Cuftummaan aayata ummata kuffaara irratti buutee dilaawaa ummata muslimaatis numa hammatti jaanisi. Ummanni kuffaaraa akkan akkanatti abaarame, ummanni Nabi Muhammad lakki, ummanni Nabi Muhammad hin abaaramu. Maal waan taateef hin abaaramne? Eenyu ati dura jira? Ni abaaramtaatis. Abaarsi nabii rabbii si dhaqqaba. Akkamitti? Gaafa ati hamturraa nama dhoorkuu dhiiftee gaarii nama ajajuu dhiifte. Dura jalaa bar. Nuti ummata caalaadha jenne, akkasuma akkamii ummata caalaa khayriyyaa qabna jenne. Khayriyyummaan nuti qabnu tun eessarraa dhufte laata? Caalmaya keenya kana koongiresiin nu murteesse moo eenyuun nu murteesse laa? Caalmaya keenya kana rabbii ol aanaa ta'etu qur'aana isaa kabajamaa keessatti kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayru ummaa wani taaneen kanaan irra caalaa ummata gama duniyaa kanatti gabbaafame taatanii je. Kuntum je maaliin? Ta'muruuna bilma'ruufi, gaaritti ajajuudhaani san taatan, watanhawna anil munkari, hamturraa nama deebisuudhaan, watu'minuuna billaahi, rabbitti amanuudhaan. Kanaan caalamaya arganne. Caalamaya kana immoo gaafa dhabuu barbaade abbaan laaftutti dhabuu danda'a. Kanaaf wanni jiru maalire? Man ihtadaa, abbaan qaceela. Dhaga ilaala deeru, dhage obboleessiti, dhage obboleessa kiyya, dhage Mu'aaz Naziif ifirraa hin gaxee gala. Man ihtadaa, abbaan qaceele, fa innamaa yahtadii linafsii, dhimma dhuunfaa ifiitiif qaceela, jannata ifiif barbaaddata malee rabbiin inni jannata dalaguuf hin jiru. Jannata mataa keetiif seente jecha, cadaabas mataa keetiif itti gubatte jecha, walciyaadu billah, rabbi nu haa tiisu. Waman dalla fa innamaa yadillu calayhaa je'eet. Rabbii maal je'e? Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa, diliin takka dilii biraan harkiftu takka ammoo badiin nama tokkoo nama biraa irratti diliin fidu. Kana jechuun duba ta nama biraa isin hin naqatu, teessan qofa ooffadhaa jechuudha. Laa, akkas jechuu miti. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa jechuun waan ilmi dalageen abbaan hin komatamuu jecha. Gaafa komii san firraa buuse beeki sunis. Gaafa komii san firraa buuse abbaan. Ilmis waan abbaan isaa dalageen hin komatamu gaafa abbaa isaa san komii ifirraa buuse. Maaliif ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam addiinu an nasiihaa jedhan. Diini jechuun dhaamsa walii dhaamu, waan gaggaarii walii dhaamu. Nasiihaa jechuun maa jechuun? Lillaahi wa lirasuulii wa li'a'immati muslimin wa caammatihim. San keessa abbaan kan keeni seena, obboleessa kan keeni seena, ilmi kan keeni seena. Dhaamsa gaarii walii dhaamanii toltutti wal ajajanii hamturraa wal dhorkuudha. Kanaaf namni dhaamsa gaarii san dhaamuu keessa hin jirre, namaaf hin dhaamne, isaa dhaamamuun fudhanne, kana keessa hin jirre, zeeroo ta'a jecha waan kana keessa. Kanaaf walaa taziru waaziratu wizra ukhraa. Abbaan kan kee badii dalaga. Badii abbaan kan kee dalagu kana agartee dheeyxee gorsite, yaa abbaa kiyya dhiisi waan kana jetteen. Hin dhiisu, si naqa taa'ii siin jee. Achi booda yoo badii sana itti deemate ittiin gaafatamtu jechuu hiikkansaa. Ammoo abbaa keetii badii dalagu agartee osoo waa takka ittiin dubbatin calliftee, rabbi duratti maan hin gaafatamu? Diliin namayyuu matuma isaa qabatti hin jiru wanni kanaa rabbi duratti. Irraa gaafatamta abbaa keeti namni kuni. Irraa gaafatamta fira keeti namni kuni. Rabbiin bar quu anfusakum wa ahliikum naaraa gaafa jedhu maatiidha jechuun bar maatii sitti dhihoo qofaa miti bar. Wa anzir ashiirataka al-aqrabiiniin kun ajajaa beeki. Ergamaa rabbiitiif dhugaa dhagaa ashiiraa qofa miti. Ergamaan rabbi wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, addunyaa guutuuf illee jennu, namni kaanis ergamuma rabbii jalaan hidhannoon isaanii ergamaa rabbii taati. Kanaaf badiin an dalagu sin laallattu, badiin ati dalaydu nan laallattu jechuun dilii addan qooddannu yoonii fi dirqama rabbiin nurra kaaye bahanne jechuudha. Dirqamni rabbiin Mu'aaz Naziif irra kaaye fi sirra kaaye takkaa miti. Namni gariin maal ja'a? Annamuma garii kacal je'eetuma waa hunda keessa seenuutu na dhiba ja. Waa hundaa miti, ganaa waan atin agarin hunda keessa seenuu teenya ganaa darasaan jechuudha. Maaliif beeytaa? Diin al-Islaam barachuu fi barsiisuun farduu kifaayaadha, qabadhaa tana. Qabxii tana fudhadhaa. Diin al-Islaam baratuu fi barsiisuun farduu kifaaya. Dirqama tokko kan namni wahii yoo ittiin dhaabbate namni biraa irraa hin gaafatamne jecha. Fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aktiviistii hundaan sheeka ta'an jenne. Si gale. Muslima hundaan sheeka ta'an jenne Rabbiin. La, Rabbi gabbara, Rabbiif bitamaa, qaalii Rabbii godha. Waan khayrii isinii qabu, waan akhiraa isin fayyadu dalagadhaa jeen. Ammoo ummata mu'minaa keessa. Si gale. Ammoo ummata mu'minaa keessa. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين جئت ربين. Murni hundi bakka takkatti ilmiin barbaadu, murni gariin ilmii barbaadee gariin ammoo jihaadaaf haa bobbahuu jee. Gaafas arras murni gariin dalagaa haa dalagu, murni gariin barnoota akaadaamiitti haa jabeessu, murni gariin ammoo ka diiniif gabbahe jiraatuudha qaba. Murni diiniif gabbahe kun ammoo dirqama waan diinii wajjin wal qabatu cufa isa laallata, cufa akka jirutti isa laallata. Irraa dubbachuun maaliif isa laallata beeyta? Yoo inni arraan tana dhimmi kun isa laallatu waan kanarraa beekumsa hanga xiqqaa tokkollee tahu qaburraa callise, kabiraa kan waan kanarraa beekumsa hin qabnetu ol bahee laaqa jecha waan san. Kanaaf akkasitti fudhadha. Namni hedduun oguu gartee namni waan takka irraa dubbate, maaliif waa hunda keessa seenaa oolta namaan jaa? Waan diiniin wal qabatu taanaan ganaa boolla qonnee boollatti jala seenuudhaa teenya. Tana jaluma sararaatii beeka. Abbaan diiniin laaqaa karoora qabu akka namni ala dhaabbatu hin barbaadin. Ifii keeti yoo diin ni baratta taate baradhu, rakkoon qabu. Diin al-islaam beeka nam tokkooti abadan. Diin al-islaam hikrii nama tokkooti. Diin al-islaam kan hundaati. Kan hundaa gaafni inni tahu immoo gaafa yeroo kan teefii gatteessee barattee maalummaa isaa adda baafte booda jecha. Kuma lafaa kaatee diin al-islaam walumatti qabna. Ati narra islaamaa miti, dhuga namu walirra islaamaa miti, walaakin ammoo namni walirra beekumsa qaba. Namni walirra hubannaa qaba. Walirra yeroo waan sanarra dabarse walirra tamacuuna qaba. Akkuma walirra jiruun, akkuma osoo doktorri jiruu narsiin hin dhidhiibbanne sanitti sii gale. Osoo namni waan saniif yeroo kannee za'aa isaa kannee irratti umrii isaa waste godhee taa'ee waan san xiinxalaa jiru, barataa jiru, barsiisaa jiru kan biraa dhufee harkatti laaquun sirrii miti jecha. Dubbiin dubbii akhiraa fa'aa hogga taate jecha. Ammaas Rabbiin boodarra maal jedhe? ولا تزر وازرة وزر أخرى. Tana booda ayata ajaa'ibaa tokko fide, wanta jecha ajaa'ibaa tokko fide Rabbiin. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. شوف، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Haga ergamaa erginutti ummata tokkollee haqa qixaannu hin taane jedhuti. Maaliif bakka tana fide laata? ولا تزر وازرة وزر أخرى jee, diliin takka nama biraan qabattu abbuma san qabattii jee. Achi booda dhiisuu hin danda'u ture, ni danda'a Haaliqni. Walaakin diliin hin gaafatamtu jechuun hin gorsin jechuu mitii waan jiru asirra fide. وما كنا معذبين, nuti nama qixaannu waan taane, حتى نبعث, hanga erginutti, رسولا, ergama. Ergamaan sun dalagaan isaa maali? Taa'ee si daawwachuudha? La, si dhoorkuudha. Si ajajuudha jecha. Namni immoo diinal islaam irraa waan takka takka barate, waan barate san keeysatti ورثة الأنبياء taha. Waan barate san keeysatti maaliif jennaan, waan san keeysatti caalima ta'a waan taateef. Kanaaf wanni jiru maali? Wanni jiru maali? Ayanni kun ayata waan silaa dacwaa islaamaa guutuudhaa fi jireenya ilma namaa guutuu walii qaba. من اهتدى, namni qaceele, فإنما يهتدي لنفسه, dhimma dhuunfaa isaatiif qaceele, namaa jechaa miti. ومن ضل, namni jallates, فإنما يضل عليها, lubbuu isaarra jallata. Jahannam seenu mataa isaatiif, jannat seenu mataa isaatiif. ولا تزر وازرة وزر أخرى, diliin nama tokko irratti hin fe'amtu, kan nam tokko hin dhibbu. Ammoo وما كنا معذبين, ummata qixaaxnu hin taane nuti, حتى نبعث رسولا, ergamaa hanqa erginutti. Ergamaa ergineeti, ergamaan sun gorsee isaan dinniine, karaa hamarraa isaan deebisee toltutti isaan ajajee keetitti san booda namni madaalama jecha. Akkas ta'uu dhabaannaan qoyidhaaf waan takka isin hin jedha. Namni social media gubbaa jirtan irra guddaan keessan amma warra taa'ina daawwachaa jiru kun, waa hedduutu jira. Wanni isin duraan haraam ittiin beekne, eeguma biyyaa baatanii Sheekh Anwaar dhaggeeffattan booda haraam ta'uusaa dhageessan. Eeguma biyyaa baatanii miidiyaa kana fayyadamtan booda haraam ta'uusaa hubattan. Sheekh Anwaaris maaltu na naqate, an diinal islaam namuutu dhuunfaa fi jannata seenaa jee osoo cufatee taa'ee, haraam kana isin dalaguun keessan ni malaa beeka. Halaal Sheekh Anwaar isin barsiisee jira. Sheekh Amiin Ibroo Baabaan isin barsiisetu jira. Haraam Sheekh Abdusalaam Khadiir isin barsiisetu jira. Halaal inni isin barsiisetu jira. Halaalummaa isaa, haraamummaa isaa osoo isaanirraa barachuu dhabaattanii. Sii gale. Arra silaa dukkanuma dukkana deemu ji'in. Kanaaf Rabbiin وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, ergamaa hanqa erginee gaarii hubachiifnee hamtuu hubachiifnutti kana maqixaan nun taane. Maaliif jennaan, إن الله حرم الظلم على نفسه وجعل بين عباده محرما. حديث القدسي خيس ربي سبحانه وتعالى: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا جي. Sii gale, ifirratti haraam godhen, isinirratti haraam godhe, walin miidhinaadha. Kanaaf ahaadiisa gamaa gamanaa hogga walii guurtee, Qur'aana gamaa gamanaa walii guurte, wallahi waan ajaa'ibati agarta jecha. Rabbiin san booda maal je'e laata? Rabbiin achi booda maal je'e laata? وإذا أردنا je, hogga barbaanne, أن نهلك قرية, ganda wahii dhabamsiisuu, daaraa isaan godhuu gaafa barbaanne, أمرنا مترفيها, isaan keeysaa matootii isaanii takkaa isaan keeysaa warra gartee abbootii qabeenyatti beekamu, damiina warra beekamu, warra ajajaa wahii. Si gale, tarafni kun yeroo irraa yerootti wal dhabaa beeki. Tarafni yeroo irraa yerootti wal dhaba. Tarafni qabeenya qofaa miti. Tarafni qabeenya qofaa miti. Maaliif? Tarafni gaafa dur qabeenya ture. Qabeenyaan gaafa tujjaara taate biiti si dhageesse. Amma qabeenya qofaa miti, amma follower hedduu qabaachuun ati mutarafa irraa takkaa beeki. Follower heddummeeffachuun maaliif jennaan, wannummaan muturafni itti barbaadame namatu isa dhagaha. Tujjaara taate yoo namni sin dhageen, maali qabeenyi sun faayidaan isaa? Si gale, arra nama gariitu jira kasumuun hin qabne, walaakin ammoo follower miliyoona qaba. Follower dila kana walitti qabachuun isaa kun muturafa sanirraa tokkotti isa dhiheeysaa beek. Hattaa ma'anaan isaa 100% inxibaaqa irratti ta'ullee baatu jecha, sifaa sana immoo sifaa sanni fudhata jecha. Maal goona jee Rabbiin سبحانه وتعالى؟ أمرنا مترفيها, isaan san. Ni ajajina jee. Takka ammoo ajajnaan tun bakka tanatti dirqamatti goonaa miti. La, ajaja Rabbiin gartee الأمر الشرعي dhaa miti. La, الأمر الكوني jedhaniin kana. Si gale? القدر الكوني baanaan san jecha, shar'ii osoo hin tahin. ففسقوا فيها, jallina isii keessa dalaganiititi ummata keessa facaasan. Ummanni immoo eenyu laallata? Tujjaara laallata. Ummanni eenyu laallata? Ka follower hedduu qabu laallata. Ummanni eenyu laallata? Jajjaba jee warra beeku san laallata. Ummanni eenyu laallata? Aktiviistii laallata. Ummanni eenyu laallata? Du'aata laallata. San booda hoo du'aatni gaafa asiin gaddeebi'ee waan isan fakkaanne keessa, gandummaa keessa, gosummaa keessa, sabboonummaa keessa laaqachuu jalqabe, فحق عليها القول jee Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbi najaa nu haa baasu. Guyyaan itti guuttama jee bar. Ajajni Rabbii sun, qadari Rabbiin, baay'ilamni Rabbiin duraan baay'ilame sun itti guuttameetiti, فدمرناها تدميرا, dhabama akka isiin lafaan kaane dhabama isii goona jedhe. Namni gariin تدميرا hogga Rabbiin فدمرناها تدميرا jedhu dhabamiinsuma gartee ijaan mul'atu tangible kanatti fakkaata. Laa, tangible miti. Yeroo hedduu dhabamiinsa Rabbi si dhabamsiisu, dhabamiinsa Rabbiin arra Ameerikaa dhabamsiise kana Rabbi si dhabamsiisa. Ameerikaan nama hedduutti arraan tana tujjaara akkasuma qaba akkasii bara, biyya tujjaara, biyya qabeenya qabdu, biyya jabduudha. Maarre obboleessa kiyya, biyya dhiiraa fi dhalaan addan beekamne, biyya namni qaama hormaata dhiiraa ifirraa qabu ijaan laaltee dhiira ta'uusaa agartu, areeda qabu kun shii ja'iiti na yaamii an dhalaadhaa siin jedhu. Biiti hangana qushaashaa, hangana dammaramte eessa jirti? Biiti hangana daarooyte eessa jirti? Biiti dhiirri dhalarraatti adda addummatti hin beekamne, biyya namni itti isin je'ee yaamamuu mirgan qaba jedhu, biyya namni hoolaa itti fuudhu hoolatti heerumu, biyya namni harreetti heerumu, biyya namni saree fuudhu sareetti heerumu, hanganaa ol tadmiirri jira hin jiru beeku. Faatiin kanaa ol, daakamiinsi kanaa ol nafne beek, caphiinsi kanaa ol nafne beek. Kanaaf Rabbiin فدمرناها تدميرا gaafa jedhu kufaatii isaan achi booda hin kaane isaan kuffifna jedhe. Tadmiira hawaasni keenya jalqabee jira laata? Ittichi deemaa jira. Tadmiira yoo ammaan hin bayyanatin ittichi deemaa jira. Nuti akkamitti ittichi deemaa jirra? Maal gubbaa dhaabbattee akkana jetta laata? Tadmiirri guddaadhaa fi jabaan tadmiira diinii beeki. Diin kan kee cabnaan kuftee ati wannummaan duniyaa gubbaa jiraattuufu الغاية العظمى n durattu diinii beeyta. Diin kee cabnaan kuftee ati. Diin hawaasa keenya keessatti akkam jira laata? Ammana laalaa jira laata? Sirriitti ija gaddeebifnee laalaa jira. Diin Islaama akkamiin jira hawaasa keenya keessa? Takka ji lammaffaa qabadhaa. Lammaffaadhaa fi wanni hamaan jiru akhlaaqa. Tadmiirri guddaan, caphiinsi hawaasni tokko cabu akhlaaqa isaati, amala isaati irratti. Aadaa waan jaantu jira bar, safuu waan jaantu jira bar ummata keessa. Islaamummaadha asitti hin baanaa beek. Islaamummaa booda safuutu dhufa beek, aadatu dhufa. Akkimma nuti online gubbatti wal godhaa jirru kun safuudha? Meenatti hima. Akkimma nuti online irratti wal godhaa jirru kun safuudha? Safuu ta amantiidha achi kaayin siin jee beek. Silattuu amantiin bakka irraa achi keenya hin qabnu. Maaliif jennaan, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي jennee bara, jiruu fi duuti tiyyas Qur'aanaan hoogganamti jenne. Kanaaf achi kaa'uu hin dandeenyu. Garuu akka miizaana ilma namatti meechinaa kaayoo goota akka waan amantiidha. Asnaa deebi'iitii, safuu aadaa Oromootitti wanni online gubbatti namni keenya wal godhaa jiru kun safuma eeggate? Mee naaf hima. Safuun hanganaa olitti ni caphaa laata? Hanganaa olitti safuun namaa cabuu danda'a? Hin danda'u bara, خلاص. Level dhumaatirra jira bara amma. Safuu cabsuu keessatti hin baane. Tadmiirri guddaan kana jecha. Hawaasni bakki inni itti cabu, nama durallee waltajjii wahii irratti dubbadheen ture. Hawaasa cabsuu wama sadii hin caba hawaasni. Wama sadii qofaan caba hawaasni. Tokkoffaa, barnootuma cabsu hawaasa cabsu. Barnoota cabsu. Hawaasa keenya keessatti gaddeebi'aatiiti. Hawaasa keenya keessa gaddeebi'aatiiti. Mana barnoota 500 fi maarreetu barataan tokko keessaa entrance hin dabrinii jaan Itoophiyaatti. Asii ol kufaatiin maaltu hafe? Asii ol kufaatiin akka biyyaatitti maaltu hafe? فدمرناها تدميرا Rabbiin jeessan eessatti fassaruu jira laata nuti? Boombiin wayii samirraa dhufee akka dirgimnu godhu barbaane laa? Sun hin jirtu baaqi. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام Rabbi nurraa kadhatanii jiran jecha. Akka Rabbiin nun halaakne Rabbi nurraa kadhatanii jiran. Bakka takkatti akka Rabbi nun halaakne malee bar duniyaan irra keessa jiru tasilaa guututti halaakamtu bar. Halaakni guddaan halaaka akhlaaqati. Halaakni guddaan halaaka beekumsati. Halaakni guddaan halaaka hidaayati. Halaaka sana immoo beekumsamee barnoota akaadaamiitti achi deebiin. Barnoota amantiidhaa keessatti eessa jira nuti? Mana keessan keessaa eenyu diiniif kannattamee naaf himaamee isin? Warri as jala jirtan, mana kee keessaa eenyu diinal Islaamiif kannattee, eenyutu diinal Islaam baratee barsiisuudhaaf achi bahee jira? Hayyee, fardu kifaayaadha haa jennu Islaamummaan, hayyee bareeda. Akkasumallee sharcii keessatti barnoonni Islaamaa hagartee qadrii gartee ittiin Rabbi gabbartuu ol jiru kun fardu kifaayaadha. Fardu kifaayaa kana mana keessan keessaa eenyu deemee laata? Eenyutu mana keessan keessaa ilmi barachuudhaaf darasummaa deemee qara'aa jira laata? Kufaatiin kanaa ol ni hafe. Takkaffaa kana barnoota. Lammaffaa, haadha ajjeesi jaan, haadha dhabamsiisi. Arramee haati takka tagabbaatee ilma kiyya akkana irratti guddisaa jira jettee qudwaa nu taatu jirti. Numa jirti illee, nin beeka. Nin beeka, الحمد لله. Islaama keessatti khayriin baaqi hangammaan tanaanuma jira. Hawaasuma Oromoo keessa namni ilmoo isaa akka ajaa'iba guddisu jiru hedduu jiran hin beeka. Walaakin arra miidiyaa gubbatti haati ati agartu haadha ilmoo isii ol baatee arrabsitu, haadha ilmoo isiitiin sadaqaa guurrattu, haadha ilmoo isii nama dura xiqqeessitu, haadha ilmoo isii sirba barsiiftu kan duuba eega quduwaan keenya haadholiin silaa ati haadha jettee miidiyaa irratti ol baaftu guutuun ta sirba hawaasa barsiiftu taate, fadammarnaahaa tadmiiran, tanaa ol eessatti hafte? Baran Qur'aanni fassaramu kun eenyurra fassaramaan na dhiba beeytaa? Hoggoo Qur'aanni fassaramu kun eenyurra fassaramaan na dhiba'an. Fadammarnaahaa tadmiiraan san tanuma jecha kufaatii hawaasni guutuu wal qabatee bitaa mirgaan harka walitti jabaatee waliin kufuu tana jecha. Fadammarnaahaan gubiinsi Rabbiin si gubu, caphiinsi Rabbiin si cabsu guddaan kana waan taateef jecha. Sadaffaa, qudwaa fokkottuu isaaniif dalagii jedhan. Beekamaan isaanii dhama'aa haa ta'u. Mee arra miidiyaa keenya gubbaa seenaatiti akka Itoophiyaatitti TikToka gubbaa seenaa, warri miiliyoonootaan followera qabu eenyu naa laala? Akka Facebookatti warri miiliyoonootaan followera qabu eenyu naa laala? TikTokarra, Facebookarra, YouTuberra, bakkuma hunda dhaqaati ilaala. Irra guddaan isaanii warra taafiha, wanni isaan dabarsan qushaasha, wanni isaan dabarsan waan hawaasa cabsa, waan hawaasa salphisa, waan hawaasa gaddeebisa, prank jedhanii waan fokkottuu ijaan laaluun tolle, gurraan dhaga'uun tolle dabarsan. Kanatu qudwaa hawaasaa tahee jira. Si galee? Kanatu qudwaa hawaasaa tahee jira. Kanatu mataa hawaasaa tahee jira. Duba hawaasni kun asii ol karamitti cabamee naaf hima. Karamitti akka cabuu barbaaddaati. Fadammarnaahaa tadmiiraan Rabbiin Qur'aana keessa je'e kun isaan akka hawaasni Oromoo kana walitti qabamee miiliyoonni 50 takka 60 bakka takka Rabbiin boombii itti buusuu feete laan jiru sun hin jiru. Kufaatiin hawaasni kufu beekumsaani, kufaatiin hawaasni kufu qudwaadhaan, qudwa irratti kufne nuti. Nama beekamaa jala deemtu ilmii qabu maal qabu hin qabdu ati. Namni ati miliyoonaan hordoftu ka jirutti warra sirba sii dhiyeessu, warra prank sii dhiyeessu, warra xiqqeenya sii dhiyeessu gabaabdutti. Kanaaf hogan gabaabsee isinitti himu, Qur'aana firraan fageessina. Qur'aana firraa fageessinee kan fassarre firratti haa fassarru Qur'aana. Ayaanni Rabbii kun fagoon dhaqu. Man ihtada, abbaan qaceele, fa innamaa yahtadii linafsii, mataa isaatiif qaceela. Mu'aaz Naziif qaceeluu jallatu dhimma dhuunfaa isaati. Nama tokko miidhu, nama tokko hin fayyadu. ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. Diliin tiyya Ahmad miitu, Mu'aaz Munzir miitu, Ammaar miitu, nam takka miitu diliin tiyya jecha. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Qixaaxuu barbaa وما كنا معذبين kanama qixaannu hin taane حتى نبعث رسولا, ergamaa erginu malee. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Ergamaa ergineeti, ergamaa qofaa miti immoo, yeroo hunda nama da'waa godhu lafaa ka'a. Hawaasni keenya amma level kamiitirra jira beekta? Hawaasni keenya irra jiriin isaa hundan baanu beek, irra jiriin isaa, dhiifama guutakka. Irra jiriin hawaasa keenyaa bakki inni jiru bakkuma nama silaa aboo hamtutti jirraa haa sirrooynuu jedhu kanatti duulurra jirra amma. Asmoota akkam akka ta'u barbaaddarre. Kanaa ol caphiinsi eessa sii galee eegallee jira caphiinsa. Caphiinsi kun ammoo dura base caphaa beeka, dura base diigama, dura hawaasa tokko base diigama. Biyyoonni western countryn baanan takka ammoo biyyoonni dhihaa mataa miti kadhawame, dura jalatu diigamaa ture. Jalli kun dhawamee dhawamee dhawameetiti jalli kun hashii ta'ee daaraa ta'ee san booda dhalaaf dhalaa, dhiiraaf dhiira wanni jedhan kun achi booda dhufee abbaarratti ta'e. Achi booda hojiin tun hojiidhaan mul'atte jecha. Dura maal ture immoo? Base dhahamaa ture. Nuti baseiin keenya dhahamee jira. Tana haa amannu. Ulamaa'iin teenyas waan kana hawaasa hubachiiftu. Akka hawaasatti baseiin keenya dhahamee jira nuti. Quduwaadhaaf namni jala deemu irra guddatti gamas ta'ee jira. Maal taate yaa akhi? Namni bar fatwaa irreechaa poolitikanyaa irraa fudhachuu eegalee bar, nama gartee activist irraa bar fatwaa irreechaa fudhachuu eegalee bar namni. Billaahi alaykum, namni muslimaa fatwaa irreechaa activist irraa fudhata bar namni keenya. Asii ol caphiinsi hin jiru. Fadammarnaa hansan tanumaa beek. Eega takka tadmiirri as gahee booda atharri isii mul'achuu eegala jecha. Firiin isiidha. Firiin waan gaafas carraayite, firiin sabboonummaa kaleessa ati leellisaa turte hawaasa keessatti as bahuu eegala suuta suutaan. Sabboonummaan san maal taate as baati beekta? Sabboonummaan ilmoo qabdi. Ilmoonsi gandummaa jaaniin dura. Ilmoon ilmoo isii gosummaa jaaniin. Ilmoo ilmoo isii maal jaaniin? Familyitti galtee osuma deemtu. Dura gandatti deebita laala, sabboonummaa saba guddaa irraa gandatti deebita. Gandarraa gosatti deebita. Gosarraa mana galta jecha. Kun hundi beeki, kun hundi akka athara dhufuudhaa ta'a. Jalqaba garuu maal goone nuti? Jalqaba wanni goone baseiilee gurguddaa sadan isinii meesan garte. Takkaffaa, beekumsa irratti zero taane, academy keessa hin jirru, manni qaraatiidhaa bakka cufamuu ga'ee jira. Sanuu kasii wajjin online gubbaa teenye qaraatii arrabsina. Si gale, qaraatiidhaan kufneetitti qaraatii arrabsina teenye. Fadammarnaa tadmiiraan takka tana jecha. Baseiin takkaffaan kana. Baseiin lammaffaadhaa popularota takka ammoo gartee influential baanan gartee. Influencerri sila addunyaan tun amma influentialota nuti maanta ni qabna jennee dubbannu akka jirtutti sirbitoota. Akka jirtutti waan duuriyyummaa hawaasa dhaalchisaati. Kanaanis dhawamne. Sadaffaa ammoo maali jenne? Haadha jenne, haati hin jirtu jenne. Amma irra guddatti haati muraasa jenne. Amma haati hundi haadha ta'utti qaanfatti xiqqoo malee. Ilmoo tartiibaan guddisu, diin guddisu. Diin ifii hin beekne, ifii sirba jala oolti, aktivistoota kana jala oolti. Akkam gootee ilmoo guddifti haati tun? Meenaaf himu. Ilmoon isiin guddiftus sanuma ta'een nuu ka'aa jecha. Kanaaf kun sadan caphee jira. Kun sadan caphuun maal nu baasaa deemu ta'a beekta? Amma firii eegalan isiniin jedhe. Firiin san maali? Hojiilee dhihoo tana online gubbatti deemaa jiru san. Waan dhihoo tana ijoolleen teenya wal godhaa jirtu san. Agartanii miti? Facebook irratti, TikTok irratti waan ijoolleen teenya wal godhaa baasan. Sun hundi ka jirutti firii. Firii immoo firii jalqabaati beekitu. Ganaa ganaa firiin teenya hin fudhanne nuti. Firii jalqabarra jirra amma. Ganaa firii jalqabaati tun. Dafnee if dhaqqabuu baannaan, silattuu sa'aan illee fagaatee jira, if dhaqqabuudhaafi dafnee if dhaqqabuu baannaan, akka hawaasa bayyanachuu baannaan, akka hawaasatti Qur'aana Rabbii ifirra fassaruu baannaan, fadammarnaahaa tadmiiraa Rabbiin Qur'aana keessa je'e kana, aboo Rabbiin nama biraan baanu anuma baana. Hawaasuma kiyya kanatu gaafa karaa Islaamaa kana gad lakkisee, daandii Islaamaa lakkisee, ka da'waa godhus followeraa fi likeii barbaada, shareii barbaada, waan arge hunda haasa, waan arge hunda laaqqata gariin isaa jecha. Gariin isaa wallaala ifiifuu, jaahila, waa takka hin beeyne, maquma gartee itti maxxansan malee waa takka hin beeku diinirraa. Kana hunda hogga teessee laaltu rakkoo ta'a. Amma fakkeenyaaf nama garii gariitu jira. Diinal Islaam irraa waan gartee badiihii jedhamu, badiihii waan normal jaahilli beeku fali ati beeka jettaan, walaakin hin beeku namni kun. Ni jiraa beeke akka kun jecha. Si gale, yoo gartee dafanii damiinummaa akka hin taanetti wal harka kaayan dhufte, amma keessaafuu online gubbatti wal faarsu takka ta'e dummaate. Si gale, abalu Mu'aaz Naziif leenca sunnaa, leenca maarree wala bala obboleessa kiyya, leencaa miti yan. Mu'aaz Naziif harka kiyya laale, fuula kiyya laale, ilma namaati, leencaa miti yan. Leenconni dur kutan. Nuti maal godhu jirra immoo? Adurree hun taanu nuti diina Islaam keessatti, yaa akhi. Saree silaa mana eedullee ta'uu hin dandeenyu nuti diina Islaam keessatti. Osoo silaa leenca taane nu cinaadhaa silaa diina Islaamaa kanatti hin cabu ture balballi isaa. Osoo silaa dhugatti leenca taane, leencaa miti. Osoo saree taane, saree gartee diina Islaam eegdu taane, wallaahi silaa gadheen cufti Islaamummaan daffartu turte silaa. Akkama Islaamummaan akka daffaramee abbaan barbaade akka barbaade Islaamummaa godhu kana abadan hin taatu sila. Kanaaf wanni jennu maali? Akka hawaasatti firii dogongora keenyaa qooddacha hammaarrachuu jalqabnee jirra amma. Maaliin eegalle? Hojii dheengadda obboleeyyan keenya walitti godhan gubbaa hogga dhaabbattan, mee billaahi alaykum, hawaasni keenya kun hawaasa hedduu wajjin wal lolaa ture dhiyoo tana hunda. Mee nama biraa ka hawaasa keenya akkas godhe agartanii isin viidiyoo irratti, online irratti, liveii irratti wal baasee baalagummaa akka dhihoo tana deemaa jirtu san takkaa nama namarra godhe agartanii isin? An takkaan agarre, antiyya. Takkaan agarre. Waan inni hordofneefis ta'uu ni mala. Takkaa salphina akka dhihoo tana online irratti ijoolleen keenya ka afaan takka dubbattu dura sabboonummaan maraache garte, amma deebitee gosummaan takka gandummaan itti galte, ijoolleen teenya tun keessa seente kana, rakkoo tana takkaa hawaasa bira irratti nagarreen. Hawaasni caphuu kan jalqabu asirra asiin mallattoon mul'achuu eegalaa beeki. Baseiin dhahamee jiran isiniin jedhan, baseiin keenya akka hawaasa Oromootitti dhahamnee jirra baseiidha. Hawaasa Oromoo qofa miti asumaanuu. Hawaasni Itoophiyaadha akka jirutti. Ana immoo ka irra gartee Rabbi irraa na gaafachuu taa'u hawaasan irraa tahe kana. Hawaasa dhiiga kiyya ta'e kana Rabbi irraa na gaafata caalatti. Kanaafii waywaachaa oola. Yeroo dheeraa gaafa Irreecha irraa eegallee iyyaa turres, kanaaf iyyaa turre. Baseiin nu dhahamuu taa'a. Aboo Rabbii ja'a. Aboo Rabbii ja'a jechaa abbaan. Hin taane, du'aatuma ofirraa dadhabne gaafas, warruma da'waa dalaguu dadhabne. Warruma da'waa dalaguutu ol bahee likeiidhaan guurrataa ture, ol bahee waan hin taane dubbate. Kanaaf ammoo wanni jennu maali ree? Baseii teenya ta faca'aa jiru tana dhaqqabaa yoo dhaqqabdan. Hundee keenya kana ka faca'aa jiru kana dhaqqabaa yoo dhaqqabdan. Akka nama tokkootti, akka nama Muslimaa tokkotti ifirratti ni qabsaa'u hanga mataa kiyyatti. Ifirratti ni qabsaa'u. Maatii kiyya irratti ni qabsaa'u. Maatii kiyya irraa ala waan jiru immoo, maatiin kiyyaa ala jiru maatuma keeti, maatuma kiyyaa beek, maatiin biraan jirtu. Maatuma kiyyaa fi keetirraa walitti qabameeti hawaasni kun 50 miliyoona ta'e. Ati yoo maatii keetirra naan qabsooyne, yoon an maatii kiyyarra siif hin qabsooyne, boruun hawaasa keenya keessatti eeggannu hin jiru jecha. Futurerri hawaasa keenya keessatti eeggannu hin jiru. Futurerri hawaasa keenyaa karam deemaa jira immoo argaa jirtan. Wanni amma agarreen isiniin jee, wallaahi irra xiqqaa waan silaa ta'uuti hawaasa keenya keessatti waan fuula duratti deemaa jirru hin baana. Maalfatu dhufuudhaa taa'an fakkaata beektaa hooggantaa garuu dhiisi. Maraataa cinaa dhagaan guurratan. Maraataa cinaa dhagaan guurratan. Waa hedduu ta'uudhaa taa'an fakkaata hooggantaa eegas godhu. Maaliif jennaan, hawaasni westerniidhaa bakka levelii amma irra jiru kanarra dhufuusaa dura waa hedduu keessa dabaree bakka tana dhufe jecha. Dila inni dabree keessa dhufe kana ka isaa gubbaa dhaabbannee, keenya gubbaa dhaabbannee, hogga walitti afaqqadnee garte, aliiffataa baasaakin ab jennee garte, achirraa oofaa finne, waa hedduu irraa dubbachuu dandeenya. Hawaasni keenya maaltu fuula dura maalitti deemuu jira, boruuf iftaan maaltu hawaasa kana mudachuun mala waan jedhu gas godhuu dandeenya. Kanaa miti, waan kanarra silaa gas godhuu ulfaatu hedduu ta'a gartee, gas godhaa turre baleeyyanii wajjin. Gas godhuun laafa. Walaakin ammoo gas goonee jinnii fi lafaan kaafnu. Ammaan ammoo sheekotiin teenya haadha qabdu waan kana. Dhukkubni biyya namaatitti waywaachaa biitii abaluufaan akkas taate jechaa jiru san fagoon jiru. Yoo akkam ta'e, yoo hawaasni keenya akkuma amma deemu kanatti islaamummaa achi kaa'ee, sabboonummaa kaabbaa godhatee uffate, nuti Oromoodha, Oromummaa teenya abbaan barbaade nurraa isa haquu hin danda'u, mulquus hin danda'u. Rabbitu nuu kanne gaafa dhalannu. Gaafa dhalannu waan Rabbi nuu kanne kana ittiin qaanfannee laata? Namni gadiin beektaa ittiin qaanfachuufaa siin jaa. Situ qaanfatee ni biyyarraa bahe. Nuti gaafa namni qaanfatee ni biyyarraa bahu san biyya keessa teenya ittiin qabsaawaa turre. Akka dhiiratti jecha. Sodaannee biyya dhiifnee hin baane. Abadan, biyya keessa teenyeetitti fuula isaanii dura teenye, ijoolleen nuu ragaadhe hin himannu waan dalayne. Ijoolleen nuu ragaa, warri wajjin barataa turre, warri Jijjigaa Yuunivarsiitiin wajjin turtan himaa uummatatti. Akkamitti akka isaan dura dhaabbannee, timirti ministeer fuula dura dhaabbannee, likki likkii fuula fuulatti itti himaa turre jecha. Hidhamuun akka jiru osoo beeynu, duunillee akka jiru osoo beeynu, walaakin ammoo haqa kiyyaan akka nama hawaasa afaan kana dubbatu tokkotti miidhamuu qabuttiin amana. Dhaynee dura dhaabbannee haasofne, kijiba gartee online irraa oofan tanaa miti gaafas oofuu turre jecha. Qaaman jiraanne waan san. Ammoo san bira gaafa as deebinu maali wanni jiru? Sun Oromummaa dhaloota kiyya. Bakka sabboonummaadhaa gaafan dhaqee diin kiyya sabboonummaa godhadhe immoo sun waan biraati jecha. Sun islaamummaa waan biraatiin bakka buusu sabboonummaa wanni jaan san. Ta dhalootaa dhaloota kophaadha san. Amaarris akkasumatti mirga guutuu qabaa beeka. Amaarummaa isaatiin gammadu, amaarummaa isaatiin nama barsiifatu, tartiiba wanta jechuun mirga guutuu qaba. Ammoo an Amaara namarraa addaa, an Oromoo namarraa addaa laa tana sabboonummaanis tana. Tan dura dhaabbannes tana. Dubbiin tun ammoo hanga eessa deemuudhaa teessii? Hangi isiin itti deemuudhaa teessu isinitti himan, hanga qushaasha biyya namatti jibbaa jiru tana hunda oofanii biyya keessa nutti naquu dhaggeehuudhaa teessi. Tan ammoo samaraa firii dubbii tanaa wanni itti beeytaniin beeziin keenya dhawamu, wanni torbaan dabre lammeen kana keessatti hawaasni keenya kun wal godhaa jiru, obboloonni keenya warri wajjin salaataa jirru, warri wajjin Qur'aana qara'aa jirru, warri afaan tokko waliin haasoynu, warri yoo tokko asii muran kaan achii dhiigatti amannu jecha, laa ilaaha illallah waan qabnuuf jecha, Rabbiiti waan walitti hidhamneef, isaan san wanni wal godhaa jiran hogga teenyee laallee, samaraan dubbii tanaa sii galee tunni qabbanoyti beek. Dubbiin tun insha Allah boruu iftaan keessa ni qabbanoyti. Wanni amma deemaa jirtu la hundeerraa goggoguudha qabdi. Wanti tun, dhukkubni hawaasa keenya seene kun hundeerraa buqqa'uu qaba, hundeerraa goggoguu qaba, hawaasni fiti deebi'uu qaba. Akkas tahuu baannaan ammoo وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Warri isaan keessatti influential tahan, warri gartee isaan keessatti public figure tahan, nama duratti as bahanii mul'atan, isaan sun hawaasa kan akka barbaadanitti taphataniiti tujjaarran isaanii hawaasa taphatanii, tujjaara keenya kawaa hedduu hawaasa keessa facaasaa jirru quba qabna. Abbootiin qabeenyaa eenyuu fi eenyu maalii fi maal akka dalagaa jiranis quba qabna, information guutuu qabna sii galee waan isaan dalagaa jiranis. Kanaaf akka hawaasatti nuti mootummaan dadhabaan kun harka wal qabannee haa kaanu, harka wal qabannee kaanee waan fokkotaa as deemaa jiru kana, future ajaawaa kana, future qushaasha kana, future ilmaan keenya eeggataa jiru kana, sii galee waan fokkotaa ilmaan keenyatti dhufaa jiru kana dura haa dhaabbannu. Waan beeynuun, waan qabnuun, waan dandeenyuun dura haa dhaabbannu. Tanuman isiniin ja'a. Waan qabnuun hoggan jeemmoo namni gariin gargaarsatti fakkaata. Gargaarsa namni gaafatee jiru akkasi fudhadhaadha. Tokkotu dheengadda akkas jee maxxanseef hin jaa bara, akkasi fudhadhaadha. Inshallah Rabbi isinirraa haa jaallatu. Haa garuman dubbachuu barbaade arra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal jee achi booda? Aayata dhumaa kana dhumarratti isinii dhaaba. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا جي. وكم أهلكنا، هدو جي خنوتي الدارا غوني أبمسيفني، من القرون قرتي دلوته هدو، قرتي جارالي هدو أبمسيفني جنتي، من بعد نوح، نبي الله نوح بوده. ربي سبحانه وتعالى badii gabroottan isaa hojjetan beekuudhaa fi arguudhaafis gahaadha jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin sirritti gaha waan arguudhaa, waan dhagahuudhaa, waan beekuudha. Kanaaf wanni jennu maalire? Waan dalagaa jiru Rabbiin ni beeka. Akka arratti jirru kanarra akka boruun keenyan fokkonne, futurerri ilmaan keenyaa hallayyaan taane, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleeytii tiyya, wal qabannee obboleeyyan keenya warra influential furmaata na gaafachuun ni mala. Namni gariin iyyitee iyyitee furmaata lafa nuu kaa'i jechuun ni mala. Furmaanni tokkoffaadhaa fi kan jalqabaa dhukkuba san amanuudha. Nuti namanne dhukkuba. Hanga ammaa dhukkubatti beekaan jirru waan kana. Hanga ammaa dhukkubatti beekaan jirru nuti. Wama addaa keessa jirreef sehaa jirra. Sabboonummaa tana dhaadheessuudhaa fi maarree akkas jechuudhaa fi Yaaqi billaahi alaykum, nuti bar nama islaamummaa tartiibaan hawaasa barsiisuudhaaf sa'aan qabne bar nuti. Sabboonummaa barsiisuu dhiisi. Si gale? Kanaaf nuti ganaa kufaatii kana hin amanne nuti. Hin fudhanne kufaatii kana. Kufne sehaan jirru. Argaatis hin jirru. Dogongora obboleeyyan keenya torbaan 2 walirratti raawwataa turan torbaan dabre kana akkam se'aa jirra beektaa? Wama dingata ta'e wayisaa dingata hin taane wanni kun. Yeroo dheerarraa wal gubbatti tarkaanfachaa, wal gubbatti fe'amaa, wal gubbatti caanamaa dhufe laa wanni kun. Fe'amaa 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 dhufeetiti amma as gahe jecha. Si gale? Fe'amaa dhufeetiti amma as gahe jecha. Waan amma as gahe kana immoo akki isaaf furmaata natti fakkaatu an kan jalqabaatii fi kan duraa. Obboleeyyan keenya warra silaa influential ta'ee Facebooka gubbaa jiru kana jalaa followii keessan bahaa jechuutti hin jiru beekan laa. Warri waa dabarsan cufti isaanii waan dabarsan haa sirreeffatanii. Kanan dhaamuu barbaadan jalqaba irratti. Yaa obboleessa kiyya, yaa nama followera 100,000 qabdu, followera 500,000 qabdu, 50,000 qabdu, 60,000 qabdu, maqaa nuu yaami yoo jettan maqaa takka takkatti fuula dura liistii keessan qabadhee dhufee isinii yaama. Nurra isintu hawaasa irratti effectii uumaa jira waan gama takka takkaan. Nurra isintu hawaasa sossoosaa jira. Hawaasni waan nuti jecha rabbiitirraa himnu dhaga'utti hin jiru, hedduun isaa isin jala jira hedduun isaa. Hedduunis nu jala jira, alhamdulillahi rabbil alamin, hedduu caqasaa jira. Warra isin jala jiru kana boru rabbi duratti akka irraan gaafatamne, akka boru rabbi duratti irraan gaafatamne, hadaraa rabbii ja'aatiti zimmaa keessan itti gaafatama keessan ifirraa buusa. Waan gaarii dalagaa, billaahi alaykum. Waan gaarii hawaasa kanaaf dhaamaa, billaahi alaykum. Waan gaarii hawaasa kanaaf dabarsa. Wanni isin dabarsitan waan daa'imni daawwatu akka tahe beeka. Waan namni guddaan daawwatu akka tahe beeka. Hundaa ol ammoo waan rabbiin sakandii fi daqiiqaa isin dalaydan hunda isin argaa jiru ta'uu beeka. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa nama hogga ati liveii seente namni 2000, 1000 taa'ee si daawwatu. Duniyaadha arra nam meeqa awwaalle boonuti, billaahi alaykum. Nam meeqa awwaalle dheengadda. Nam meeqa awwaalle kaleessa. Atis boru si awwaalla, anas boru na awwaaltan. Arra waan fokkotaa dabarfadhee deemuun kiyya borunaaf salphina. Ilma kiyyaaf mata caphina. Arra garuu waan bareedaa dabarfadhee hawaasa kiyya kana fayyadee deemuun kiyya immoo xiqqaattee xiqqaattu, xiqqaattee xiqqaattu jechuudha, xiqqaattee xiqqaattu boru maqaan gaariidhaan na ka'a jecha. Abbootii keenya warra waan gaarii dalagee kute tokkollee irra homachaa hin jiru, nuti maqaa isaanii gaariin kaasaa jirra malee. Warra islaamummaa nu dhaalchisee kute, warra akka gartee hawaasni kun eenyummaa isaatiin hin cunqurfamne, hin ajjeefamne, hin rakkifamneef dubbataa turan hamtuun kaasaa hin jiru, rabbi rahmataa godhuuf jechaa jira nuti. Warra immoo waan fokkotaa dalaganii deeman rabbi rahmataa haa godhuuf islaamummaafillee jennuuf garaan qirnu jechaatuma rabbi rahmataa haa godhuuf jennaa beeki. Kasimoo kam? Kanaaf jara keenya, yaa warra influential taatan, yaa warra hordofaa hedduu qabdan, aboo rabbi sodaadha. Aboo rabbi isin uume sodaadha. Rabbitu har'a influential isin taasisee nama kana isin jalatti guure. Namni isiniif jalaa qabdan kun rabbi duratti boru isin wallaahi isinit deebi'ee boru ragaa isin irra bahuudha ta'a. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. Harki isaanii, miilli isaanii, arrabni isaanii hundi ragaa irra bahuudha ta'isi, boru namaa miti jecha. Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha, yaa nama followera qabdu. Yaa nama followera qabdu, waan rabbi dallansiisu hin dalagin. Wallaahi waan isin dalaydantu hawaasa asi كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون ja'a rabbiin. Qalbii isaanii gubbatti gurraachomminni wahii tuqaa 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 taheeti boodara dhufee duuche qalbii isaanii. Diliin ati arra hawaasa barsiisaa jirtu kun arra waan xiqqaadha siif. Bar waan takka hin goone, bar muciyyoo wajjiniin koflee taphadhe malee harkaanuun xuyneetta. Boru muciyyoo tana harkan xuyxa. Iftaan ammoo harkumaaniin tuqe malee waan takka hin goone jettee dhungatta. Kun hundi hawaasa keessatti waa dhiisat deema. Namni hanguma waan fokkottuu ijaan daawwatu atharri san sammuu isaa keessatti hafa. Mu'aaz Naziif kakaleessa TikToka banate sanii miti arraan tan. Qushaasha hedduu sammuu keessa na jira arra. Maaliif? Qushaasha dilan TikToka irraa argurraa jecha. Sammuun tiyya dilii barurraa kan ka'e. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Ka rabbi duratti itti gaafatamuun jiru hubadha. Itti gaafatama san jalaa lubbuu teessan hambisa. Itti gaafatama san jalaa lubbuu teessan tiisa. Kana takkaffaan. Kan lammaffaadhati. Kan lammaffaadhati. Beeytotaa fi barsiisonni bakka barsiisummaarra jirtan, barnoota akaadaamii haa ta'u, barnoota amantiidhaa haa ta'u. Waan barsiiftan kan akkanumatti gartee ustaniituma nama walitti qabameef hin dubbatina. Itti qophaawaa, saganteeffadhaa, karoorfadhaatii hootta. Waan hawaasni sun gammadee isinirraa fudhatu dabarsaafi. Barsiisaan gariin barnoota si barsiisu si jibbisiisa. Barsiisaan gariin diinal islaam si qaraa isaati hama jecha rabbii dhaggeeffachuu feetu akkaataa isaatirraa qophaa'uu dhabuu isaatirraa si jibbiisa waan inni dubbatu san. Namni gariin barsiisaa fiiziksiidha, fiiziksii umrii guutuu si jibbisiisa. Barsiisaan maatimaatiksiidha, akka maatimaatiksii umrii kee jibbitu si godha. Kanaaf barsiisonni akaadaamii barsiiftan, barsiisonni islaama barsiiftan, Rabbi sodaadhaa yaa jara keenyatti qophaawaa. Hawaasa kana fuula dura waan silaa ABCD qaraayistan san irra, aliif baataa qaraayistan san caala, eenyummaadhaa fi naamusa, afaan Amaariffatti gibra gabbinnatii jedhanii, naamusa safuu baanan san akka hawaasni baratu irratti dalagaa. Nuti carraa gartee shuuf, nuti carraa nama dura teenyee barsiisuudhaa hangammaan arganne jecha online irra jirra. Ganaa lafatti gadi hin buune. Rabbi lafatti gabbuus nuuf hamijjeessu. Hangasitti immoo isin warri lafa gubbaa jirtan, yaa barsiisaa barnoota akaadaamii barsiiftuu, gurbaa barsiiftuu kana akka ilma keetiitti barsiisi. Arra mucaa dhama'aa tokko yooniif gabbaafte, mucaa dhama'aa tokko gootee yoona mucaa kana gaggeessite, waan itti qophaa'een dhuftee itti kannite, mucaan kun dhama'aa ta'ee boru ilma keessii dhamaasuu deemaa beeke. Nama biraa dhamaasuu hin deemu, ilma keetu itti dhama'uudhaa deema. Boru ilma keetu boru gaddaafaa seenuudhaa deemaa beeke. Kanaaf barsiisonnis waan barsiiftan adda eeggada. Lammeen kana kan sadaffaadha. Yaa shamarran keenya, yaa shamarran keenya, yaa warra online irra jirtanii, yaa warra online irra jirtanii, osoon qaanfachuu baadhe silaa maqaan dhawa. Qaanfachuu qofaa miti, abbaasantu natti mufataa. Osoon hin beekuu baadhe maqaan isinii dhawa. Shamarran garii warra online kana gubbaa jirtu, shamarran jajjabdu, warra duraan dhimma sabboonummaa kana hafarsanii maal ja'anii oofanii boodarra oga dhaabbatanii ilaalan nan baasu jechuu argan. Dubbiin tun jannataan hin dhaalamtu, dubbiin tun jannataan hin seenamtu, ollummaan Aayishaa kanaan hin barbaadamuun isaanii galeetitti faayila kana hunda walitti cufanii kitaaba Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaatti gad deebite shamarran san. Wallaahi maqaa isaanii dha'uu hin danda'a garii, wallaahi hin barbaanne garuu maqaa dha'uu. Shamarran Rabbi nuti gartee nama gaariitti isaan beeyna, Rabbi nama gaarii isaan haa taasisu. Arra ijoolleen san, shamarran isin himu san, kaleessa Qur'aana Rabbiitirraa waa takka hin beekan ture. Gariin isaanii asuma jala jira ammaahu. Qur'aana Rabbiitirraa waa takka hin beektu kaleessa mucayyoon tun. Garuu dhimma sabaati jetteetti sababa sabboonummaa ganamaa galgala online kanarraa dalagaa if dhorkaa turte, mataa if dhukkubsaa itti dhukkubsachaa turte. Arraan tana garuu lillaahi alhamdu wal minna, wani nama gammachiisu intalti shamarreedhaa tamma jennu tun gama diin isii deebiteeti, gama islaamummaa isii deebiteeti, dhimma gartee isii laallanne san, dhimma namni biraatu isii irraa cufuu danda'u san achuma dhiiftee, dhimma isii laallatuun busy if gootee. Arra intala san takka wal quba qabnaani hoggan dubbisu. Maaliif jennaan ni jajjabeessa, yeroo hunda ni jajjabeessaan. Eessarra geesse Quraan? Asirraan gee. Eessarra geesse? Asirraan gee. Wallaahi Quraana kattamteetiti hadiisa qara'u jirte muciyyoon san. Arra waggaa meeqa? Wagguma 2 moo waggaa 3 muciyyoon san eegaas deebite. Shuuf, muciyyoon tun kaleessa umrii isii waggaa 5 moo waggaa 6 online kanarraa waa barreessaa baate. Waa takka hin fayyadamne gaafas. Waggaa 2 moo 3tti as deebiteeti Zoomii keessa seentee, iimoo irrattis haa ta'u, iimuma namni arrabsu tan, Zoomuma namni arrabsu tana gubbaa teessee, Qur'aana Rabbii ka haadha abbaan isiin barsiisin, isiin mataa isiiti itti laffaatee buuftee, Qur'aana Rabbii san fixxee hadiisa Rasuulaa qara'u jirti. Rabbi irraa haa jaallatu, fakkeenya illee Rabbi isii haa taasisu ummata kaaniifis. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa warra online gubbatti za'aa waa hedduudhaan gubaa jirru. Wanni ati gubaa jirtuun kun irra guddaa waan si fayyaduu miti. As haa deebinu jara keenya. As haa deebinu. Dhaamsa kiyya kan jalqabaa eenyuufan dhaame? Ulamaa'ii teenyaaf, ustaazan keenyaaf, warra lafarratti hawaasa ifii qabee jiru kanaaf hin dhaamsa dhaame. Sunis maali? Akka hawaasni kun gama barnootaa deebi'ee aqlii isaa barnootaan guddisuudhaaf yaadda'u taasisa, barnoota itti mi'eeysaadha wanni guddaan. Hawaasa kana immoo aliif baa qaraayisuu caala eenyummaa isa barsiisa. Safuu diinal islaam. Islaamni beeke safuu qaba ifiif. Aada qaba islaamni. Aadan isaa maali? Laa ilaaha illallah wajjin walitti hidha. Aadan isaa shari'aa isaati jecha. Shari'aa diinal islaam tana tartiibaan akka inni aadaa godhatutti qaraa isaa warri diinal islaam. Warri barnoota akaadaamiitis akka ilmoon tun naamusaan guddattu naamusa irratti guddisaadha. Kan lammaffaadha ammoo warra influential Facebook gubbaa jiru kana, hadaraa Rabbii ja'aati jala keenya, jara keenya. Yeroo keessan waan hin taane irrattis gubdanii ummatas waan hin taane irratti jalaan gubinaadha. Facebook irraa bu'aa isiniin hin jawan abadan. Muhtawaa keessan garuu jijjiiradha. Contentii dhiyeessitan kana jijjiiradha, qabiyyee isaa. Waan dabarsitan kana jijjiiradha. Prankii fokkotaa warri dalagaa turtan prankii san dhiisaati waan gaggaarii dalaga. Wallaahi waan gaarii dalaydeef luqmatal ceeshiin dhabdu. Rabbiin si jiraachisee, Rabbiin kaleessa sii dilaawu si jiraachise. Boru sii tawbatee waan gaarii dalage abadan Rabbi si jiraachisuun dadhabu kasi jala sararitan. Si gale, warri followera hedduu qabdan gama diinal islaamitti waan nama fayyadutti as deebi'a. Waan gaarii dalagaa. Followera san lafatti hin balleessina, la waan gaariitti dalagaa. Sheekotii qabna, ulamaa'ii qabna. Viidiyoolee isaanii mummuraatii gallakkisa. Reaction irratti dalagaa yoo barbaaddan. Reaction dalaguu barbaaddanii miti YouTubeii kee gubbatti Shee Amiin Ibroodhaa fidi, baabaa Shee Amiin Ibroo fidi. Dubbii Shee Amiin Ibroo tana taa'ii dhaggeeffadhu. Laal, sheeni keenya laal, bakka tanatti waan ajaa'ibaa ja'anii laal jiiti dinqisiifadhu. Bareeda reaction kana, hawaasni irraa fayyadama. Atilleen irraa fayyadamtee jecha galiillee qaba wanni kun YouTube irraa illee. Akkas kan sadaffaadha, shamarran keenyaaf hin dhaamaa jira. Shamarran keenya. Shamarran kaleessa dhiira oomishtee gabbaafte. Shamarran kaleessa dhiira oomishtee gabbaafte. Shamarran imo fayyadamtuu fi Facebooka fayyadamtuu miti, naa qabadhu tan. Yoomoo fayyadamuun kee sirraa naafin, fayyadami, ulamaa'ii hordofi asirratti. Waan si fayyadu, diin kan kee akhiraa tan tee si ijaaru hordofi. Waan achi immoo ilmoo tan teetirratti focusii keedeeffadhu. Bultii teetirra focusii keedeeffadhu. Jireenya keetirra focusii keedeeffadhu. Waan si laallanneen miidiyaa gubbaa mataa if dhukkubsuun akkati bultii teetiif hin qophoofne si taasisa. Shamarran keenya arraan tana yeroo namni isaan fuudhuudhaa deemu maal qabdamee ja'amanii yoo gaafataman, mee maal qabda lafaa si galee, namni oga bultiitti seenuudhaa deemu ree, namuu bar miisa gubbatti as baasee bar waan akkanaatiin qaba jee lafa kaayaa miire. Mee waan qabdu mee as baasee hogga namni je'een, hedduun isaanii waan as baasan hin qaban jecha. Maaliif jennaan, umriin isaanii hedduun tokko biyyatti dabarsanii, biyyatti gartee hedduu warra amma social media gubbaa jiru diinillee hin dhageenye hedduun isaanii. Wallahi nama hedduun dhageenye, nama alifan beeyne gaafa biyya jiru. Biyyarraa gaafa bahanii social media gubbatti ol bahanii carraa Zoomiidhaa fi imodhaan waa barachuudhaa argatan ammoo, isaan san dhiisaniititi Facebookaa fi YouTubea gubbatti warra silaa olii gadi isaan oofu kan hordofutti seenan. Gaafa bultiidhaaf deemtu mee waan takka lafa kaayi, waan tokko lafa kaayi, waan ittiin ilmaan keetiif waa lafa keessa hoggeettee wanni takka hin jiru, sifir duwwaan maal kan nu danda'u jecha. Baabaa keenya sheemiin gaaf tokko waan ja'an qaban. Dhalaa naamusa hin qabne osoo ilmoo hun dhalleen ja'aa jedhan. Dhalaan duriyyeen osoo ilmoo hun dhaluu baatte dasna ja'a. Maaliif jennaan, namoota فاقد الشيء لا يعطيه jedhan. Namni waan qabne waan sii kannu hin qabu. Anamma yoo waan qabaanne isaan fidee sii kanna. Fakkeenyaaf amma kitaaba wahiitu eebbifamu jira jedhanii yoon dhaqee achi taa'e, "Obbo Mu'aaz Naziif kitaaba kana 3 miliyoona bitatee jira" yoo jedhan, ni kijibanii beek, ni kijiban. Maaliif hin qabu? 3 miliyoona san ifiifuu hin qabu, sii galee isaan fidee kanan kannu jecha. Atis arra gaafa bultitti seentu yooniif diin Rabbii lafaan qabaanne, si gale, dullachi waan isa garaa jiru qufaa jedhan. Diin Rabbii barattee hin qabaanne, Qur'aana hin qabaanne, hadiisa hin qabaanne, wanni ati ilmaan kan keetiif tuftu waanuma online irraa guuraa turte sani jecha. Arrabuma san gabbaaftee turtaaf, ilma maarree, ilma maarree, kanuma tuftaaf, wanni biraa takka illee hin jiru jecha. Kanaaf jara keenya, haadholii hoggan jedhu kana ta dhalte qofan baanu beeki. Shamarran keenya warri ganaan heeruminis haadholii ta'uudhaaf kararra jirtan isin. Isini abdiin hawaasa kana, isini abdiin biyya tana, isini abdiin hawaasa Muslimaa. Nuti wanni barbaadaa jirru hawaasa amma jiru kana miti beek, kana caala hawaasa fuula dura dhufaa jiru. Dhaloota Generation Z baanan kana gartee, Generation Z dhumaa kana jecha. Generation Z kana immoo siitu guddisuu ta'a. Generation amma dhufaa jiru, warra amma amata 10, ama 8 kana situ guddisuu ta'a, obboli. Atii waa takka sammuu keessaa hin qabne yoo ona taate, akkamitti naa guddiftamee naaf himime? Ilma nan dhalee sikkanne san akkamitti naa guddiftamee naaf himi? Arrabarra naa guddifta? Xiqqeenyarra naa guddifta? Salphinarra naa guddifta? Barga abaluu baluu akkas gooteetitti, kutaa warra abaluu akkas godhaniititti, abaluu abaluu kanatti arrabse san naa guddiftaa ilmootiyyaan. Bargaa likeii kanatti akkas godhaniititti, abaluu viewii hanqana qaba, abaluu follower akkasii qaba, kana naa guddiftaa ilmootiyyaan. Laa, akkasii miti jecha. Akkasii miti. Kanaaf obboleettii tiyya. Dhumarratti dubbiitii kanaan hin goolaba. Warri influentialatis, warri gartee followera hedduu qabdan, za'aan waan dabre isiniif fakkaachuun ni mala. Za'aan hin dabarre. Followeruma arraan tana qabdu 300,000 si jala jiru kana irratti hin dalagi jechaa jiraan. Dacwaa Shee Amiin Ibroo fidiititi reaction irratti dalagii si jedhe. Dacwaa Shee Anwaar fidiititi, takka ammoo fatwaa Shee Anwaar fidii, bakka kofla koflaa qofaa barbaadatin ala. Koflaa sanis itti makaa, rakkoon qabu. Waan baabaan jiru koflaatis itti makaa. Baabaa Shee Anwaaris gartee, Shee Anwaar gaa umriin illee irraa illee fagoo miti, baaballee hin jedhuuni. Sheekha keenya Shee Anwaar waan inni dubbatullee fidii, bakka koflaatillee koflaa reaction irratti dalagi, rakkoon qabu. Ummata fayyadaa jirtaa beekee. Fatwaa wayii ummata qaraayisaa jirtaa beeke. Kanaaf yeroon keen dabarre, yaa nama gartee followera hedduu qabdu. Irra fayyadame, ammarraa jalqabi. Takka kana. Lammaffaa, ulamaa'iin teenya, sheekotiin teenya. Wanni jenna san yeroon isaan dabarre. Yeroon dabarte eega wanni hundi dhume booda, nuti immoo ammaan tana kufaatii keessa seenne malee guutu guututti hin kufne. Amma jalqabaa jirra kufaatii. Hundeen keenya dhahamee jira ni beeyna. Atharri garuu waan nuti balleessine san amma as bahuu eegale malee ganaa as hin baane beeke. Ganaa waa hedduu dhokatee jira. Hedduu dhokate san lafa qabuudhaaf ammoo sheekotiin teenya ammaan lafa qabuudha qabdi jecha. Ammaan lafatti qabuudhaaf ammoo ammarraa dalagaan haa eegalamu. Dalagaan hawaasa ijoollee xiqqoo lafaa ol deemtu tana isinii gale, safuu Islaamummaa irratti guddisuun, safuu Oromummaa irratti guddisuun ammaan jalqabuudha qaba jecha. Ka sadaffaadha. Obboleettiin tiyyata umriin isii 35. Bo'aan as booda heeruma maaliin eegaa miti. Bo'aan as booda maaliin qaraa miti. Umriin tee 35 takkaa 30 takkaa 25. As booda maaliin qaraa miti, umriin kuttee nurraa dhiisi laa. Namni umrii tee tana booda eegale, warri nan reefuu jechaa ture, obboleeyyan kiyya ka shamarranii san, hedduun isaanii warra umriin isaanii 25 gadi hin ta'in. Umriin isaanii 25 olii fi sanii 25 fi sanii oli. 25tti online gubbaarraa waan jirtu dhiifteeti gabbuutee kitaaba siitis seentee quraana sii fixattee kitaaba sii qara'u jirti arra. Haati tiyya, ummaan tiyya, Rabbi umrii isii naaf dheereysu, anaa if beeku anaa guddaadhaa kana isiidhaa waggaa 40ti quraanni isii dhibuu ture. Arra garuu lillaahi alhamdu wal minnaa quraana bira kuttee tafsiira qara'u jirti arra. Maali? Takkaffaa tawfiiqa Rabbiiti, lammaffaa murannoo abbaati. Laffaatii. Laffaatitti haajama. Obboleeytii tiyya ifii jechaa miti, hadaraa hadaraa numaa jecha. Hawaasaa jecha. Hawaasa boru lafaa ol deemu kanaa jecha, hadaraa hadaraa yeroo kan keen gubini quraanatti seeni. Hedduu miti. Guyyatti za'uma lama za'uma sadii kanniif. Mana madaamii keessa jirtaa miti. Biyya faranjii jirtaa miti. Yeroo dalagaatirraa yeroo tirfii qabdu za'uma lama kanniif, za'uma takka kanniif. Zoomii keessa seeni, numa dhaggeeffadhu, numa qara'i Zoomii keessatti. Zoomii keessa yeroo seenteehu si hawwata qilleensi jiru. Imo keessa hogga seentee kitaaba qaraatu, ka Imo kana hedduullee deeggarullee baadhu, walaakin lafa taa'uu harka 500 turra gaarii. Yeroo seentee kitaaba qaraatu Zoomii keessatti, Imo keessatti, sa'aan takkittiin ati gubdu siif waan laaftu. Walaakin ammoo wanni ati fudhattee baatu za'aa 360 beeki. Amatti akkatti. Za'aa 360 teessee waa qaraate jechuun ati aalima xiqqaadha beekeeti. Si gale, ilmoo guddisuu geessee beeke hoggas. Amal lamaa sadii gaafa godhatte za'aa 1000 ol qaraate jechuudha. San gubbaan quraanni sitti mi'aawat deema. Hadiisni sitti mi'aawat deema. Akkasitti nuu beekaa. Kanaaf ammoo yeroon dabarte warri jettan, wallaahi yeroo hedduutu isinii hafa, hanguma duuti Rabbi isinitti hin dhufinitti jecha. Yoo duuti Rabbi hin dhufin, yoo duuti Rabbi hin dhufin, yeroo dheeratu nuu hafaa. Akkasitti hubadhaa isiniin jenna. Kana obboleeyyan kiyya, namni gaafii qabdan waan irra dubbataa ture kanarra namni gaafii qabdan gaafii keessan gaafatuu dandeessan. Ammoo wani isiniin jedhu an. Wani nan jala sararee isinii himu. Wani nan jala sararee isinii himu. Yaa sheekotii keenya nu dhaqqabaa, sheekotii teenya waan hin jee dubbadhuun illee hin qabu an. Nin qaanfadha. Irraa hin dhaabbadha sheekotii teenyaa. Walaakin ammoo warra influentialota online gubbatti bebbeekamaa kanaa fi shamarran keenyaaf hin dhaamsa dhaamuu barbaada. Wallaahi yeroon amma jirtutu yoo si dabarte. Influential ta'uun kan kee kun yeroodhaa fi beeki. Warra YouTube gubbatti miliyoonota hedduu qaban ni beekna nuti. Yeroo waa xiqqoo owwanii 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 san booda qabbanaawa. Popularityn isaanii hanguma yeroo takkati. Yeroo san booda ajandaan sun kutanii qabbanaawan isaan. Yeroo sanitti garuu fayyadamuun dhiirummaa. Yaa warra online irratti Rabbiin followera isinii kanne, yeroon tun ni dabarti, yeroo kana fayyadami. Yeroo amma qabdu kana irratti isinii gale fayyadami. Akkana isiniin jeessan ifiyyoo waan gaarii akkami waan gaarii dabarsuu dadhabda qoyaati. Hadiisa rasuulaa shayni wayii himu dhaggeeffatee dabarsuu kamitti dadhabdaati. Abaluu fi beektaa, maqaan nama garii garii afaanirraan dhufa beektaa. Warra gartee influentiala kana keessaa maqaan nama garii jaalalan obbolummaa jecha isaanii qaburra wallaahi afaan keessa dhufa maqaan nama garii. Hadiisa rasuulaa ergamaa Rabbii waan isaan dubbatan, sheekotii hedduu jira, ustaazan hedduu jira, isaanirraa habba tokko dhaggeeffattee fudhattee yoo dhufte maal qaba? Yeroon ta'e osoo hin dabrin itti fayyadame jecha tokkoffaa kana. Taakka jii, taakka jii. Lammaffaa, yaa shamarran keenya, yeroon ati bultiidhaaf if qopheessitu arra malee bultitti seentee yeroon ati qophooytu hin jirtu. Warra bultiitti seene isaanii qophaa'uun agarre waan taateef. Yeroon bultii itti qophaawaniif arraa, arra qophaawi. Ilmaan keetiif if qopheessi. Dhaloota fuuldura dhufuudhaa taa'uuf if qopheessi. Ilmaan kee tokkichaaf laa, dhaloota fuulduraa guutuudhaaf if qopheessi. Dhaloonni sana immoo ilmaan kee keessaan tola waan taateef jecha. Anqaree qara'uu baadhee maaliin hir'isaa? As jala nama 600tu jira. 600n kana keessaa, 600n kana keessaa namni tokko yoon qara'uu baadhe maal hir'isaa? Nurraa dhiisi, warri kaanuu qara'uudhaaf taa'anii waan kana dhageenii jee dhiisuun isaanii mala. Nama tokko dhabne, kaanis akkasuma jee dhiisa, tokkos dhabne, tokkos dhabne, osuma ja'uuti namni 600nuu namni biraa yoo qara'e ni gayaa jee walirra dhiisa. San booda maalitti boodaan na beektaa? 600n amma as jala taa'ee dhaggeeffatu kun tokkicha osoo irraan fayyadamu waan nama dubbadhe kanarraa harka duwwattee hafuudhaa ta'e. Walciyaadu billah, Rabbitti maganfanna immoo tana. Tana tahuurraa Rabbitti maganfanna. Rabbi najaa nu haa baasu. Dhumarratti wanni hin jedhu, yeroo dheeraa qabna. Hangan du'initti namni yeroo qaba. Yeroo qabnu kanatti haa fayyadamnu. Ulamaa'ii teenya immoo hadaraa nu dhaqqaba. Hadaraa nu dirmadhaa jennaan taakka. Barsiisota barnoota akaadaamii qaraayisus hadaraa nu dirmadhaa. Hadaraa hawaasaaf dirmadhaa jennaani. Namni beekamaa taatee online gubbaa jirtu beekamtii yeroodhaa fi beekamtii sanatti fayyadami. Intalti shamaraa bultiidhaaf qopheessi. Wanni guddaan addunyaa tana gubbaa dhufteef ilma ajaa'ibaa addunyaa tanaaf oomishtee jannatal firdawsi isaan dhaaluudhaaf jecha. Firdawsi dhaaluudhaaf ammoo akka laafatti wanni dhaalan hin jirtu, dhiira gabbaaftee dhaalta jecha. Takka ammoo shamarran jajjabduu akka teetii dira takka oomishtee haateetitti akkasit dhaaltaa jechuudha. Akkasin naa hubadhaan isiniin ja'a. Gaafii yoo qabaattan. Akkasii niin beekaa, aduu niin beekaa, galatooma. Tokkotu dhufee bar shororkeessaa ta'uu kee beekamtii argattee jirtaa jee hin beekaa. Dhaamsi kanaa sheeyxaana shororkeesse sunillee dhugaadha. Isinis galatooma. Nuriidu minka al-istimraar. Wallaahi osoo dandeenye na gammachiisa. Garuu waan isin ajaa'ibu takka, osoo dandeenye na gammachiisa. Waan isin ajaa'ibu, taableta kana ni agartan kunoo. Osoon qo'annaa irra jiruutiin qo'annaa dhaabee, qo'annaa irra jira, kilaasii barnoota gartee barachaa jirrutu jiraami. Osoon qo'annaa irra jiruutiin qo'annaa dhaabee seene, hanganumaan obboleeyyan kiyyaaf dhaama jee, ayata qur'aanaa santu na bareedee, ayatuma san hin fassara jeetan seene, osoon hin beekin xiqqishuman fassara jeetan seene. Hoggan seene immoo osumaan na harkaa behe jecha. Qara'aa jirra. Rabbi sirraa haa jaallatu. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Wallaahi abdiin hawaasa kanaa isini. Jala sarara. Warri arra kitaaba qara'aa jirtan. Shoof. Warri arra kitaaba qara'aa jirtan. Warri arra gareelee Zoom keessatti darasaa Zoom namni isiniin jedhu kun jecha. Si galee darasaa Zoom warri isiniin jedhu kun, wallaahi Rabbittiin isinii kakadha. Isinumatu boru abdii hawaasa kanaati. Isinumatu boru hawaasa kana fayyada. Isinumatu boru dhaloota ol deemuudhaa taa'u faayidaadhaan ol baasuudhaa taa'atiif beekaati qaraa akkasitti. Hedduu galatoomaa isinis. Galatoomaa. Hedduu galatoomaa. Baarakallahu fiikum. Ustaaz Ahmad Suleymaan, Sheekh Ahmad, kami jirtan, nagayaami? Ustaaz Ahmad Suleymaan, Sheekh Ahmad Suleymaan, si laallata laal dubbiinan dubbadhe san. Sheekotiin keenya warri lafarra jirtan kan hin geessan tokko si hiibeek. Umriidhaan waan hiriyaa taane jecha akkan barbaadeen siin jaati, rakkoon qabu. Sheekotii teenya gurguddaa umriidhaaf hin sudaan. Ati immoo umriinis hiriyaadha, beekumsuma narra qabda. Hangana immoo suman dhahaa jecha rakkoo takka illee hin qabu. Warra akka keetii baana, warra lafarratti ilmii qaraayisaa jiru tartiiban qaraayisaa. Hawaasa dhiira godhaati ol nu baasa. Hawaasa dhiira barbaanna miti, hawaasa dabe gartee, hawaasa ifiifuu akka gartee maal jenne, akka lukkuu faranjiititti hogga namni waan fedhe jeen ee akkasi, ee akkasi, namarraa fudhachuu malee nama dura dhaabbachuu hin dandeenye. Hawaasa waa namaa kennuu hin dandeenye. Hawaasa ifii onaa hin barbaannu san, dhaloota akkasii hin barbaannu nuti. Dhaloota dhiira nama dura dhaabbatee diinal islaam akkanaatiin qababoo sii taha naa wajjin deemta, siin tahu mangadihni as dhumte kalas, tanarra walii galla, nama akkana jedhu barbaanna nuti. Baarakallahu fiikum. Rabbi isin haa jaallatu, wallahi baarakallahu fiikum. Rabbi isin haa jaallatu. Rabbi isin irraa haa jaallatu isinis. Baarakallahu fiikum. Warra imoo keessaa maallaqaaf jecha nama rimuuf godhan waan takka ja'a. Wallahi yaa jara keenya. Bakka tana irratti an nasiihan dhaamuu fi barbaada warra imoo keessaa. Namni waa barsiisu waan barsiisu san Rabbiif barsiisutu gaari. Rabbii tokkicha qofaaf barsiisutu gaarii namni waan barsiisu. Ammoo namni immoo xiqqoon hin rakkadhaa. Shuf, xiqqoon hin rakkadhaa. Rakkoo waan hin qabu jecha namni cinaa haa dhaabbatu namni jedhu. Abbaan barbaade waan barbaadeen isin cinaa haa dhaabbatu, rusuma namarran kaayina. Dirqama hangana kafalee hangas kafalii namarran kaayina, bareedaa miti wanni kun. Bareedaa miti. Ammoo rusuma sanii wanta jennee jettan keessatti duruufa namaa namaa eegaare. Lakkii damoozan qaraayisina ayya rakkoon qabu, keessatti immoo duruufa namaa namaa eegaa. Namni gariin kafaluu hin dandeenyetu jira, beekumsan fudhachuu barbaada. Nama san eegaa fi jecha keessatti. Waan isa ajaa'ibu. Dhiisaa bakka tanaan dubbadhu. Bira dabra waa hundaafuu. Ammoo hin bareedu. Waa nama kafalchiisuun hin bareedu. Barattoonni keessii beekanii waa sii godhuu waan bareeda sirraa beekanii. Ammoo sheekaatu haxxiffachuudhaa deemaatiiti niiraa baasaa, sheeka qofa'uudhaa deemaatiiti niiraa baasaa, laa tun dogongora guddaa. Dogongora guddaadha kun. Dogongora guddaa. TikTok live maaliif hin seenne? Laa, TikTok wallahi hin beekne, waan san nin jibbe. An beeyta, amala kiyyarraa wanta hin qabalaan. Xabiicaa waan takka yeroon fayyadamu yeroo hangan qabu sanumatti irraa fayyadama malee hedduurra turuun jaalladhu. Feesbuuka dhiiseen ture yeroo dheeraa, TikTok illee dhiiseen ture yeroo dheeraa. Amma immoo hanga xiqqaa takkaa hin Feesbuuka irratti ol deebi'e. Dhaamsuma obboleeyyan kiyyaa dhaama jee. Keessaafuu gartee haalli hawaasa keessatti deemaa jiru lakkuma callifnuun gartee karaa fokkotatti deemaa jira. Sanumarraa dubbatuutu gaarii jeetan dhufe akkasi. Warra birrimaaf jecha ijoollee walitti qabu. Waan kana dhagaheen jira, by the way. Dhagaheen jira waan kana. Warra gartee nama walitti qabee harafii hunda qarshiin gurguratuun dhage. Sii galee? Sii galee? Akkastu jira. Kun ammoo dogongora. Isinis maali rakkoon teessan? Bakka qarshiidhaa waa agartan dhiisatii deemaa kabiraa barbaaddadha. Ka qarshiin ta'in hedduutu jira. Ka bilaash hedduutu jira. Ka bilaash san deematii barbaaddadha. Akkasittiin amanalleen. Ka bilaash san barbaaddadha, dhiqaa ka bilaash sanitti baradha. Isinii galee? Akkasi. Rabbiin ati isaa jecha na jaallatte si haa jaallatu, habiibi. Allah yubaarik fiik. Viidiyoon kee FB irraa hin badu waan ta'eef. Laa, hin badu, kun ni ta'a, abshir, ni ta'a. Asumaan itti fufi. Yaa boo, sa'aatu hin jirre, sa'aatu hin jirre, akkasin naa beekaa jara keenya, obboleeyyan kiyya, akkasin naa beekaa, akkasin naa beekaa. Ta waa'ee gartee onlaayina gubbatti waa qaraayisanii qarshii fudhachuudhaa tanas fuula dura irraa dubbanna san. Arra sagantaaf san hin qabu. Sagantaan dhufeef san fixadhe irraan tana. Fuula dura immoo tartiiban irraa dubbanna. Ta waa'ee gartee onlaayina irratti barsiisuu jedhu kana jecha, inshaallah akkasi. Rabbi isin haa jaallatu. Ati nuuf jaari jaa. Wallahi hin danda'u. Sitti hin kijibu, wallahi hin danda'u. Gareen amma dura jaaree irratti qaraayisaa ture tartiiban oofuu dadhabeetan kitaaba kiyya hanga dheeraa oofee waa xiqqoo hafee jiru dheengadda gartee Ramadaana irratti dhaabne, achi boodatti deebi'uu hin dandeenya hanga ammaan tanaa Kitaabu tawhiid jechuudha. Akkasi, inshaallah kana fakkaata. Nagahaan naa tura. Rabbi jechan isin jaaladha hunda keessanuu. In asabtu famin Allah wa in akhta'tu famin nafsi wa min ash-shaytaani wa akhiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hafiz biyyaa, sabboonummaan daangaan isaa hangamii? Diina Islaam keessatti akkamitti ilaalamti? Sabboonummaan daangaan qabdu. Diina Islaam keessatti immoo kitaabaa fi sunnaa keessaa illee hadiisni heddullee wanni inni ibsu, Qur'aanni Rabbiitillee wanni inni ibsu, hiikkaan sabboonummaadhaa, definitionni addunyaan itti beektu wajjin wal cinaa qabdee ilaalte, dhibbarraa dhibbatti akka inni muharrama ta'ee fi waan jibbamaa akka inni ta'e shari'aa keessatti wanni jiru kana hukmiisa. Wallaahu a'lam. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.